Amata 20 irraa booda, 30 booda. Namni du'a, akkasiin namni jiruu wal harkaa fuudhaa deema. Jiruun namni tokko qofti fiixa baase hin jirtu. Egaa gaafa Aadam dachii tanarra gad bu'e jiruu wal harkaa fuudhaa deeman. Abbarraa ilmoo dabraa, akaakoorraa kaanii dabraa, akkasii jiruun ka dabartu. Mana walii dhaalaa, dachii walii dhaalaa, dukkaana meeshaa walii dhaalaati namni kaa deemaa jiru. Mana abbaan keessa ture ilmotti dabra. Dhaalmaya jedhanii. Ooyruun abbaan qotaa ture ilmoo dabarti. Ilmoo bira dabartee ijoollee is abaa biyyee isaan taniifi dabarti. Jiruun akkanuma jiru. Jiru jechuun kana. Diinis akkas. Masgiida kanas akkas. Namoonni har'a abbaa nama gurguddaa ta'e gama duraa jiru kun yeroo muraasa booda namoonni kun hin jiru. Abbaan masgiida kanaatis isin kana jechuudha. Abbaan diin kanaatis isinuma kana jechuudha. Abbaan jiruun tun fuulduraa eeggattulleen isin kana. Hangam takka nuti waan saniif qophaawaadha? Amma dubbiin asi. Waan nu eeggatu san irra hedduun keessan afaan Oromoo ni dhageessanii? Waan nu eeggatu san qeebaluuf hangam takka qophaawaadha? Jiruu fi jireenya hawaasaa, diin ummataa, qabeenya ummataa, siyaasaa ummata illee dhaaluudhaaf nuti fuula dura hangam takka qophaawaadha waan jiru qofa wani nama yaadu. Isin har'aa waggaa amma asii walii qabamtan ijoollee muraasa takka ta'uun ni mala. Nama muraasa ta'uun ni mala. Har'aa guyyaa har'aa namni baay'atee argamuu dhabuudhaa dubbiin. Wanni har'aa amma eegalame kun hangam takkatti fufaa? Dubbiin dubbiin haal madaalamu nama meeqaatu har'a dhufee? Wanni kun hangam takkatti fufaa? Wanni amma har'a agarre kun fuula dura isaa hammam takkatti fufa? Hammam takka qophii qabna waan kana itti fufsiisu? Hangam takka qophii qabna? Wanni har'a hanganaan eegale kun yoo itti fufiinsi jiraate baatii 5 fi 4 booda masgiidni kunillee ni fuudhe. Wanni eegaltu hundi akkana eegalte. Jiruun guutamtee kombileeta taatee gabbuute. Jiruu tana keessa hin jirtu takka illee osoo. Takka lamaan eegalte. Tarkaanfii takka, lama, sadiin eegalte jechuudha. Jiruu jireenya namaa ta'ullee hawaasummallee ta'u. Uma hundaa'u jalqabni isaa akkuma amma isin har'a jirtan kanaan jalqaba. Kanaafuu kuni akka qalbii cabaatti akka hin fudhanne, hammam takka nutumti kunuu murannoo qabaannee waan kana fuula dura itti fufsiifna jechuma malee wanni nama yaachisu har'a nama meeqaatu dhufee nama meeqaatu hafeedha. Namni wal duraa booda dhufa. Ilmi namaa xabiyaan namaa akkasi. Inni guyyaa duraa kana mirqaanullee ni jira. Akkuma walirra mirqaana qabu namni. Gariin ammoo xiqqoo bubbulee jidduutti. Gariin ammoo boodarra ka dhufuu jira. Gaafa ka boodarraa sun dhufe ka dura jarjaree dhufe sun jalaa bahuu eegala yeroo garii. Akka nama fixatee xumuree jalaa bahuu eegala. Wanni nu yaachisu wal qabannee waliin yaada akka amma har'aa kana waa'ee amantiitiif, waa'ee diiniif, amantii fi hubachuudhaaf, yoo dhaggeeffachuuf, yoo barachuuf hammam takka qophaawaa taanaa, hammam takka walitti dhufnee waan kana itti fufna jechuun kun hojii manaa isiniif haa ta'u. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tanarratti nabi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dachiin tun isii dukkanooyte. Zamanni nabi Iisaa fi nabi Muhammad jidduu jiru sallallahu alaihi wasallam gara amata 600 lakkaawwate. Jidduu tanatti banaan argame. Nabiyyoota jidduutti adda fageenyi banaan argame. Jidduu tanaan namni seenaa san yoo diin san haarayoomsu jidduu tanatti waan hin argaminiif banaan tun argamte. Duniyaan gama dukkanaa fuula deebite. Amantirraa fagaachuun argame. Namoota muraasa warra kitaabni Tawraatii fi Injiil itti bu'e nama muraasa malee duniyaan gama malee ilaaltee zaabarra dukkanooyu. Arabas ta'e ajamis ta'e dukkantii hoggaa dachii hagooyte dukkana san furmaata godhuuf dukkana ummata hagooyte san dukkana san irraa saaqu wallaala dachii guute san deemsisuuf shirkii yoo jallina namni rabbi dhiisee waan biroo gabbaruu waan ufii tolche waan namni tolchee fi waan rabbiin uume namni gabbaruu deeme tawxiidni dagatame rakkoo san furuudhaaf ummata dukkana san irraa baasuuf rabbi nabi Muhammad erge sallallahu alaihi wasallam. Islaamummaadhaan diin haqaatiin rabbiin nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam erge jechuudha. Sansalanni ambiyoota gadi qacello bareedu bareedu hawwata. Sansalanni ambiyoota eega gaafa nabi Nuuh irraa eegale. Bara dheeraa mata kumaatamaan lakkaa'amu kana ambiyaan ergaa rabbii wal harkaa fuudhaa turan. Wal harkaa fuudhaa hogga ambiyaan kun dabre kun bakka bu'aa hogga kun dabre kun bakka bu'aa rabbiitu erga. Akkanumatti ufiin nabiyyiin ta'u namni lafaa ka'ee. Namni tokko haasawuma haasawee jecha nabiyyiin ta'u akka islaamatti jechuudha. Haasawuma bareechite jecha nabiyyummaan raabsii leenjiin argatanii kana qajeeloo hubadhaa ijoolleeti. Raabsii koorsii wayii fudhatuudhaan yoo leenjii fudhatuudhaan argatanii nabiyyummaa. Nabiyyummaan raabsii rabbiiti kennaa rabbii. Abbaa fedheef gabroottan isaa keessaa filee rabbiin nabiyyummaa namaa kenna. Nabiyyummaan suni aakhira karra goolabame nabi Muhammad irra goolabamte sallallahu alaihi wasallam. Kennaan nabiyyummaa ta rabbi biraa kennamtu sun quxisuun nabiyyoota sanii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuuh irraa kaafne Iisallee dabalatee nabi Muhammad irratti goolabamte laa nabiyya ba'dii je nabi sallallahu alaihi wasallam. Na booda nabiyyiin hin jiru. Isaan booda hayyoota ilmiidha sahaabarraa isaan warra sharrake taabiciyyoota warra sahaabaa sanitti aane warra immoo isaanitti aane hanga guyyaa har'aa gahutti diin yoo amantii wal harkaa fuudhinsaan ulamaa'iin bakka san bu'anii ulamaa'iin warasatul anbiyaa jedhanii ulamaa'iin nabiyyootaami nabiyyootaami warra waahii itti godhamtu siimi nu biratti nuti qajeelatu badhaatu nama tokko ka ergaa nabi Muhammad san dabarsu jechuudha sallallahu alaihi wasallam waan sansalataan wal qabataa dhufe san ka ummataa dabarsu jechuudha ulamaa'iin nu biratti ulfina isaaniin malu qaban waan addatti kophatti wahiin itti godhamaa deemu qajeelfamni ammumatti bu'aa deemuumi karaa bahirra namaan deeman karaa dur tolfame karaa sahaabaan tolche karaa nabi Muhammad tolche san ka sahaabaan irraa dhaale san ka warri itti aanu dhaale san ulamaa'iin karuma san ummatatti garsiisa karaa san irratti ummanni akka deemu gama ufiitiimi kayaamu gama sagantaa ufiitiimi gama rabbii yaama hoggaa yaamu kophatti an amma karaa odoon gad deemu karaa irratti rabbiin natti lallabee na dubbisee ijoollee tanaan akkana jiijee waan an akkas ji'uumi falfala akkanaan qajeellotu bada akka hin gowwoomnes kunummaa waan abbaan fedhe ji'uu danda'u yoo rabbi sodaatu waan kanaa olillee jechuu danda'u manuma kiyyarraa barareetiin as bu'e jechuullee dandeessa osoo miilan lafa qabu kuni yoo rabbi sodaa baate waan fedhe ji'uu dandeessa naman salaanne fi namuman saalfanneef dachiin bal'oodha. Namni salaanne fi namni saalfanne dachiin isaa bal'oo. Namni salaanne bakka fedhe ta'a. Jiidhan eeggatu, bakka qoortu hin eeggatu, huccuun na najifamas hin jiru bakka fedhe ta'a. Dachiin isaa bal'oo. Namni saalfannes dachiin isaa bal'oo. Waan fedhe jiru danda'a. Hin saalfatu. Hin qaanfatu. Islaamummaan diin kana nabi Muhammad booda sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin tokko kan jirre ulamaa'onni gama rabbii nama yaaman. Gama karaa nabi Muhammad sanirra namni akka hordofu yaaman. Akka namni rabbii ufii gabbaru yaaman. Sagantaa wayiitiin. Gama Allaahatti namni akka Rabbii ufitti hiriiree isaa fi Rabbi jidduu tolfatee tawbas gamuma Rabbii isaa tawbatee odoo nam tokko jidduu tana seenuu hin dandeenye. Tawbaa namni namaan galchuu beeku nuti nu biratti namatti fiddee namni siin galchu, namnis namarraa hin tawbatu. Abbaa tawbata. Eenyutti? Rabbii isatti. Himullee hin barbaachisu, hojii waan balleessillee akkanan dogoggoree akkanan godhe jedhee namni dhufee biratti himu hin jiru. Dogoggora isaa eega beekee bakkuma jiruun Rabbii isatti tawbaa deebi'a. Rabbii fi gabroota jidduu bakka bu'aan tokko ka jidduu kanatti ramadame, Rabbii fi ummata walitti fiduuf ka ramadame hin jiru. Yoo karaa garsiisuu taate, barsiisuu taate qofa malee isarra ka karaan bahu, anarra malee karaan hin bahu ka jiru jidduu tana hin jiru akka islaamatti. Diin kana fidee dhufe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambiyummaa ulfina yoo'aa maaragii waan jedhan. Rabbiin kennaa ture sun Nabi Muhammad irra dhaabbate sallallahu alaihi wasallam. Wani nabiyyummaa jedhan. Akkanatti amana namni muslimaa tokko Nabi Muhammad booda nabiyyii jira je'ee yoo amane amantii isaa rakkoo qabdi. Aqiidaa tokko. Nabi Muhammad booda nabiyyiin hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Nabiin kan nutti dhufe sansalata karaa ambiyootaa san dhaalee. Diin ambiyootaa, diin ambiyoonni Nabi Nuuh irraa kaafnee bara dheeraa kan ummata ittiin dhufanii fi diin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam quxisuun ambiyootaa kun ummata ittiin dhufe garaagarummaan isaa waan muraasa. Bu'urri diin kanaa tokko. Islaamummaadha. Islaamummaan diin ambiyootaatii beektu. Islaamummaan diin Nabi Muhammad qofaami. Islaamummaan diin ambiyootaati. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إبراهيم ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. إبراهيم، نبي إبراهيم، نمو إبراهيم نفارسا بيه أمنتي ننتي إبراهيم نجالت إنما namni gariin gara amantii teenyaati jee hagamuu fi harkisuu fidullee ni jira. Rabbiin ammoo ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. Nabi Ibraahim Yahuudallee mi, Nasaarallee mi, Kiristaanallee mi, Nabi Muhammad, Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahim Muslima jee Rabbiin. Kunoo Nabi Ibraahim Muslima jedhii ni bara. Islaamummaan bifa kanaan bal'isanii yoo galaalan Nabi Ibraahim ilmaan san dhaame. Yaaquubilleen dhaamsa godhe. Yaa ilmaan kiyya, Islaamummaa Rabbiitu diin godhee isinii file, فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون jedheen. Hadaraa Islaamummaa irratti malee akka hin duune. Tami Islaamummaan sun? Islaamummaan diin Nabi Muhammad qoftiin ittiin dhufee miti wanni jennuuf kanaaf. Ija teessan bal'isaa ka jennutti. Qalbii teessanis bal'isaa. Barnoota keessanis bal'isaa. Diin Ibraahimi ka Yaaquubis, Yaaquub abbaa Israa'elii beeku. Yaaquub abbaa Israa'el. Muslima ture inni nu. Nabi Muusaan وأنا من المسلمين jechaa ture. Ani muslima jaa Nabi Muusaan. Islaamummaa tanaatu maal jechuu hiikkansi? الاستسلام لله. Rabbiif oggoluu waan jedhan, Rabbiif gachuu, Rabbiif buluu jechuudha. Namni Rabbiif hin bulin ambiyaa ta'e wayii jira? Namni Rabbii isatti hin bulin, Rabbiif hin ajajamin, ambiyaa Rabbii ta'e namni Rabbiif hin ajajamne, ajaja Rabbii jalatti hin bulle wayii jira? Maal jettan? Hin jiru. Isan maal jechuudha? Ambiyaan sun muslima jechuudha. استسلام لأوامر الله. Ajaja Rabbiitiif butamuu, ajaja Rabbii jala hoogganamuu, ajaja Rabbii jala deemuu. Isa gabbaruudhaan, ibaadaa isaa taasisuudhaan Rabbi jala deemuu. Waan Rabbi malee gabbaramurraa fagaatuu jechuudha. Waan namni namtolchee ta'us, waan Rabbi uumee ta'us, wanni gabbaramu duniyaarra hanga sumaa beeku. Tuun namtolchee, tuun waan Rabbiin uume, uumama, aduu, ji'a, dachii, tulluu, malkaa, odaa, gaara, tulluu, kunina uumaa Rabbii jedhee kun. Kanuma kanaami uumama. Waan namni harkaan tolfatu jira, ashangulliitiin hundi Hindii tana keessa bal'iftee yoo ilaalte ashangulliituma namni tolche. Qaama qabdus inumaa gariin suuraa dubartiirra tolfamti. Saboo dubartii Rabbiin dubartiidha. Garii suuraa dubartii, garii suuraa fardaa, garii suuraa jaldeessi. Wanni hin gabbaramin hin jiru beeku. Jaldeessi, karkarroon, booyi hundi biyya tana keessa gabbarama. Loon, horiin. Loonis gabbaramaadha. Akka gaariitti ulfina guddaa qaba loon. Hin qalamu biyya tana Hindii kana keessa amantii garii keessa loon ni gabbarama. Loon hin qalamu, foon hin nyaatu jedhu sun foonuma waan jedhu. Li'annahu loon kabajamaadha. Waa dura kaanii yoo inni waa fuunfate akka waan barakatti ilaalama, horiin uf hin beeku. Tuttuqanii leenjisanii akka waan san tuquuf yoo miila dura kaatanii akka inni miilan tuqu godhanii horiin sun yoo miilan si tuqee barakaa argattee jirta. Waan kun uumaa Rabbii jedhanii. Uumaan hin gabbaramu, uumamni hin gabbaramu bismillah. Ka waan san uume Allaha gabbarama. Wal khuluusu min ashirki waan Rabbii achitti gabbaramurraa qulqullaa'uu kana bu'urri amantii tanaati. Ummanni kun wanni adda isa taasisu ummanni kun Allaha tokkicha gabbara. Diin kun ammoo Allaha qofa gabbaruun kun diinul anbiyaa jedhanii. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam anbiyaan oolaadu allaatiin jedhan. Hoggaa barsiisa godhate. Anbiyaan akka ilmaan masaanuuti. Abbaan isaanii tokko haati adda adda jechuudha. Ijoollee haati lama abbaan lama. Baadiyyaa ni beektanii mi? Jaartii lama sadii namni qabaame. Gatii bar namuma magaalaa kanaa sodaa eegale malee namni akkas ture. Ilmaan kun abbaa tokko haati adda adda. Garaagarummaan ijoollee sanii maali? Garaagarummaa ijoollee sanii garaagarummaan homaa takkaatu hin jiru. Haadhaatu adda adda qofa malee. Malee ijoolleen ijoollee abbaa tokkooti jechuudha. Ambiyaan akkana jedha. Diinuhum waahid. Diin ambiyootaa tokko jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diin Allah tokkicha gabbaruudha, Rabbiif buluu kana. Kanama gabbaruutii fi wal gabbaruutii mi. Ambiyaan Rabbii itti amanama malee hin gabbaramu. Ni beektanii waan jiru? Anbiyaa itti amanta namni kun nabiyyii Rabbiiti. Rabbiitu isa erge gama ummataa ergaa takka ummataan gahi je'ee Rabbiin nama kanaaf ulfina kennee kabajaa isaa kennee ergaa ufii waan silaa ummatatti dabarsuu barbaadu san nabiyyicha kana dabarsee wahyii karaa Jibriiliiti. Akkanuma taa'eetiimi nabiyyiin isii beeku. Wanni qajeelloo beekuu qabu. Nabiyyiin akkanuma harka marateetiimi wahyii kan fide. Malaaykaa anbiyaa kanatti wahyii itti geessu Rabbiin godhe subhaanahu wa ta'aalaa Jibriil jedhaniin. Anbiyaa hunda wahyii itti fidaa ture. Waan silaa Rabbiin anbiyicha kana ajajuu fedhu san itti fida. Karaa kanaan anbiyaa kanatti hoggaa amannu akkanatti amanna. Malee anbiyicha kana hin gabbarru. Iisaa nabiyyii Rabbii ta'uu amanna nuti. Akkuma Muusaa, akkuma Suleymaan, akkuma Daawuud, akkuma nabiyyii biroo, akkuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii kitaaba Injiil jedhan fudhatee ummatatti dhufe jechuudha. Akka amma itti ibsamu kanaa mi baabaa kiyya. Ergaan isaatuu gawaabdu banii Israa'el qofaafi. Ergaa intarnaashinaalii mi qajeelatti hubadhu. Hoggaa hangafni doofe quxisuutu karra dhaalaa jedhama. Hangafni hogga doofe. Hangafni warra tokkoo yogga doofaa ta'e Karra warraa san eenyu dhaala? Quxisuu dhaalaa jedha. Yogguu nuti doofaa taane namni tokko amantiin keenya international nuun jee. Banii Israa'el qofatti ergame. Namni ergaan isaa international duniyaa wal geesse anbiyaa keessa Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wasallam. وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة جاء النبي صلى الله عليه وسلم. أنبيون ندرة دبر هندي Ummata ufitti, saba ufitti ergamaa ture. Afaan saba saniitiin saba ufitti ergamaa ture. Ani immoo duniyaa guutufin ergame jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Duniyaa guutufin ergame jedhan. Kana amanaa deemna nuti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amantiin inni ittiin dhufe amantii Islaama jedhamu. Tanuma sansalanni isiidhaa, haanni, funyoon isiidhaa, funyoo anbiyootaa ta durii wajji wal walitti hidhaa taate, kitaaba isa dura jiru dhugo'oomsaadhaa, waan Rabbiin isaa kenne isa barsiise ummata barsiisaa, nabiyyii ture, nabiyyii khaatimul anbiyaa, quxisuu anbiyootaa jennee amanna. Kuni afaaniin osoo hin ta'in, yoo fafakkeessuun osoo hin ta'in ragaa qabatamaa Qur'aana lafa taa'u, hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ka lafa taa'u qabanneet akkasitti deemna. Ifaadha jechuun wanni kun. Dhoysaan hin jiru bakka kana. Islaamummaa wanni qaceelloo hubatuu qabdan. Islaamummaa keessa iccitiin kophaa hin jiru. Iccitiin addaa ta sheekkotiin qofti beeku. Iccitiin addaa ta imaamni masgiidaa qofti beeku. Iccitiin addaa ta darasoonni qofti beeku. Yoo namni muraasni beeku shari'aa Islaamaa keessa hin jirtu. Kana qaceelloo qalbii keessanii fudhaa. Iccitii addaan qabu. Masgiidni kanuma isin agartan kana. Wanni girdoo itti hidhanii kophatti asii oliin namni uummanni bal'aan dabruu hin danda'u. Asii ol warra eebbifame yoo wanni qofaa dabra. Wanni akkasitti daangaa godhamu tokkollee Islaamaa keessatti. Ifaadha. Wanni sobaa fi diin adiidha. Guyyaa adii sii taatutti amanta amanuu baattu ni dhiiftu. Wanni sobanis wanni jallisanis hin jiru bakka kana. Dhugaa takka ta Rabbi biraa dhufte tajallisuu hin taane abbaan isaa taate akkasuma jala deemu jallisuu kan dandeenye. Eenyu kun tika Rabbiiti? Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun. Qur'aana kana, diin kana anaatu buuse, anaatti isa jedha. Tika isaa abbaa fedhe itti hin dhiifne. Rabbi ufiif qaba. Abbummaa fedhe duniyaa tanarraa hanga fedhe lallabu, hanga fedhe iyyu, hanga fedhe amantii tana jallisuu hin danda'u. Harfii qubee tana, amantii diin guddaa uume, qubee takka Qur'aana keessa alif yoo feete, laam yoo feete, waaw yoo feete, baa, abbaa fedhe jijjiiruu hin danda'u. Hayyoota dhiira beeytotii waan kanaa qaba. Namni shari'aan isaa, Qur'aanni isaa haffazamu duniyaa tana keessatti Islaama malee hin jiru. Mee jechuma muraasa tokko namni amantii fedhe qabu haffazee suuraa takka dhaabbatee namarra qara'u abbuma fedhe fiduu hin dandeessu. Kitaaba haffazamuu miti. Waan harki namaa keessa gale gariinsi haffazuun taatu abadan. Quraana laali ati, ijoollee xixiqqoon tun amma haafiz al-Quraan as keessa jiraachuu mala. Quraanni kun odoo waraqaan tun duniyaa gubbaa dhabamteewu, Quraanni kun qoma dhiiraa gubbaa jira. Fi suduuri alladhiina uutul ilma. Tika Rabbi jechuun akkas. Fi suduuri alladhiina uutul ilma. Qoma dhiiraa warra beekumsa qabu qoma san keessatti tiifama. Tika kanaan Rabbiin bara dheeraa cubbuu fi rakkoon adda addaa turte keessatti amantiin kana hunda bira dabruu dandeessu. Haqa waan taateef jechuudha. Faca'insi siidhaa biyya tana keessa, biyyuma duniyaa guutuu tan Afrikaa irraa kaase Aasiyaan, amantiin tun duulli isiin namarratti gootee biyya takka gubdee, takka cabsitee, takka saamtee nama islaamessite seenaa takka keessa illee hin jiru. Duulli muraasni biyya Misraa, biyya Iraaq, biyya Iiraan, biyyoota kana keessa taasifamaa ture. Gaafuma Nabi Muhammad irraa kaafnee sallallahu alaihi wasallam ilaa gaafa Umarii fi Usmaan gahutti namni 400 illee hin duune duula san keessatti. Gaafa Nabi irraa kaasee ilaa Umar gahutti jaarraa dila kana duulli taasifame yoo jiraate biyya san namni 400 illee keessatti hin duune. Lola aalamaa keessatti nama meeqaa du'e? Lola tokko, lola aalamaa ka duraa keessatti nama meeqaa du'e? Diin kan bal'ate jaalalaan, barsiisaan. Duulli Afrikaa tanatti amantiif taasifame. Mee seenaa karaa isin dubbisa. Biyya tam keessa duulli taasifame? Duulli amantii kajaa hin jiru. Yeroo garii sobaa waan garii dhugaan seeni. Naggaaduma biyya keessa naggadaa dhuftu faa biyya Itoophiyaa tana, Afrikaa kana, gaafa Afrikaa kana keessaa, gaafa Afrikaa kana. Naggaadee Arabaa ta Yaman ta naggadaaf Itoophiyaa fi Keeniyaa, Jabuuti, Somaalee biyya kana naggadaaf facaatetu amantii qabatee dhufetu. Du'aanni ciccimaan ulamaa'iin akkasi dhufellee ni takka taabee warruma kana keessa, warra hojiif dhiibamaa dhufe kana keessa biyya tana keessa amantiin dhufe. Duru gaafadha hono Haile Sillaaseen oduu yaasin dura amaa manni Arabaa biyya tana keessa guutuu ture. Magaalota biyya sana hunda Arabaa dhaabe. Arabaa itti naggadaa ture. Warruma saniitu diin kana gariin ba'atee fidee ummata oollaa isaa jiruuf raabse. Jaalalaa fi kabajaa fi ulfina inni qabuuni ummata irraa ummata dabraa ture. Ka biroo dhiibbaa yoo humna takka ta isa dhiibdu Rabbiin diin kana boodatti godhe. Humna namaa guddoo akkasillee miti. Laali duniyaa tana, diin namni maallaqa baasaa jiru sila akka gaariitti halkanii guyyaa maallaqni bahaa jiru. Ka hayyoonni gad taa'ee irra dalagaa jiru. Sila Islaamummaa dhaabe ka birooti. Akkana wajjin ammoo ka amnitti isaa biyya keessa deemaa jirtu kami Guutuu duniyaa kana Awurooppaas ta'e Ameerikaas ta'e guutuma biyyaa amantiin liqimsaa deemaa jirtu amantiin duniyaa qaraa isin barattootaami dubbisaa bakka waa dubbisan seenaa banaa laala Awurooppaa tana keessa islaamummaan maal fakkaatti yeroo ammaa jiruus qaraa amata 40 fi 30 as deemu Awurooppaan ni islaamoyna jettee sodaate. Magaalaan teenya islaamoytee malli keenya maal jedhe. Qaraa dubbisaa qaraa maali kun eenyutti dhabe? Eenyutu biyya Awurooppaa keessa dhaqee da'awaa godhe? Eenyu agarte nama akkasitti diiniin biyya san keessa deemaa ture? Biyya Arabarraa wakkalamee eenyu agarte? Namni tokko takkaa Afrikarraa bakka bu'ee akkasii da'awaan deeme eenyutu jira? Warruma hijiraa bahuu yaa'u kanuma hojii hojjetuudhaaf biyya Awurooppaa fi Ameerikatti yaa'u. Kan dura bahee fi kan har'a jirullee warruma kana amantii fi baatee dhaqe. Kanumaa masgiidas ijaara. Kanumaa bakka ijoollee itti qaraatus ijaara. Kanumaatu dirree takkaa qiblaan beeyni, salaatan beeyni, hijaaban beeyni, qur'aanan beeyni, hijaaba uffatee ijoolleen biraa gubbaa yaadu. Hin ta'u biyyi teenyatti jedhanii uuu jaan. Dimokiraasii gaafa kataban san islaamatu nutti dhufa jedhanii hin laalle isaan. Nu qofaa kophaa jira jedhanii kataban. Namuu mirga qaba, akka amantiin namaa mirga qabdi, namni akka fedhe jiraatu qabaa jedhanii dur kataban. Amma guyyaa keessaa haquun wayi ta'a guyyaa keessaa haquun. Guyyaa keessaa haquun ulfaataadha. Isaan gaa mirgi sun waan isaan ofirraa hin eegin islaamummaa dhuftee hijaabni inni biraa gubbaa godhee uu arguu hin dandeenyu jedhan. Mirga jeequun ammas namni waluma keessa jira. Mirga duraan katabdan. Mirga namaati. Guutuun biyya tana keessa amantiin maal fakkaataa jirti? Qaraa ijoollee ta'e. Akkanuma magaaluma Adaamaa tana ta'anii namni yoo manumaa bahee mana barnootaa qofa dhaqee mana gale gizee garii waan biroo si'aawu namni duuba. Khalaas islaamummaa waan dachumarraa hojjetu sitti hin fakkaatu. Akkasiimi qaraa dubbisa laala yeroo narraa wanni hundi kashfiidha wanni dhoysaa takka illee hin jirtu. Wanni beekumsa jedhan hundi qilleensarra jirti. Beekumsi ummanni tokko qofti yoo sabni tokko ol kaayatee khaznaatti qollofee qabu hin jiru duniyaa gubbaa qilleensarra jira beekumsi. Wal garaagarummaan wanni wal dhabbiin jiru dubbisumaa fi dubbisuu dhabuudha. Akkas hangana qofaa jira. Kana diin nuti harkaa qabnu. Diin nuti itti amannus kana. Bakka fedhe yoo hojjette diin sin saalfachiif. جعلت لي الأرض مسجدا أيما أمتي أدركته الصلاة فعنده طهوره ومسجده. Ummata kiyyarraa namni salaanni isa dhaqqabe wanni inni ittiin xaaharatu isa bira jirti, masgidni isaatiin isuma bira jira jedhe. Bakki dachii rabbii hundi siif masgida. Dirqama salaata geggeessuudhaaf masgida boolee dhufuu hin qabdu. Hin salaata jechuuf nam tokko laga hawaasanii ta'ee dirqama salaanni isaa masgida malee waan hin taaneef ilaa masgidaa dhufuu dirqama hin qabu. Wanni inni ittiin xaaharatuu fi salaanni isaatis musallaan isaa isuma bira jirti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Feetu gammoojjii keessa gaala fi loon keessa jiraatu bakka itti salaattuu fi masgidni keessuma bira jira. Dirqama gidaara jaar girgiddaa jaaruudhaami. Dachiin ati irra salaates dachuma salaataati. Diin kana rabbi nuu kenne. Bakka feete dalagdu ittiin qaanfatu. Ibaadaan isaa hin fokkiftu. Waan fokkatu hin qabu. Waa garii namni dhoysa yoo dalage malee garii inni fokkatti hin beeku. Islaamummaa waan akkasii hin qabdu. Dachii gubbatti dalage bakka feete dalage. Waan aqlii namaa tana wajji wal faalleessu. Akkamiin namni waan akkanaa dalaga? Waan ja'amu islaamummaa keessa jiru. Wanni takka jallo beekuu qabdu. Diin aqlii namaa wajji wal fudhatu jedhe. Wanni ati amma hojjetu hogga soomantu ammaati. Aqlii namaa waa beekuu biratti soomanni fokkina qaba qabu jira. Abbuma fedheewu fedhuun amanin fedhu haa amanu. Akkanuma hogga laale fokkina argu qaba. Nama salaatu hogga laale fokkinni salaata irraa si fokkatu. Yogga zakaa baaftu, yogga hajjii deemtu maaltu fokkina maal qaba wanni kun? Aqlii waan kana balaaleffatu. Maali wanni akkanaa waan je'amu aqlii tanatti haarawa ta'u mimoorii addaa itti ta'u hin jiru. Diin aqlii namaa wajjin wal fudhatu rabbiin nuu kenne. Nama aqlii qabuuf godhamee aslumaa maraata irratti hin godhamne ammas waan si ajaa'ibsu. Maraataan shari'aa islaamaa keessatti itti gaafatama qabu. Aslumaa shari'aan namni dhufteef nama aqlii qabu, nama maraammaru, nama xiinxalu saniif dhufte. Gizee hunda xiinxalaa jira. Dhoysaan hin jiru wanni siin jiruuf kanaaf. إن في ذلك لآيات لأولي الأبصار فاعتبروا يا أولي الأبصار. Warri aqlii qabdan xiinxala qoradha. Kana ajaja quraanni qoradhu waan sitti himamu qoradhu. Waan si kennamus qoradhu, ija duunfadhu jala deemi. Ni abaaramta. Yoo waan kana dubbate ni abaaramta, ni xarrazamta wani jedhan jiru. Namni gariin beeka akkana sodaachisee nama oofa. Waan gaafii hin taaneewu yoo gaafate ni darbamtaa siin jaa. Ni xarrazamtaa taa'ii jaa. Ni fufamtaa, ni fufamta waan jedha. Sodaachisni kun hin jiru shari'aa keessa. Maaliif qoradhuu siin jaa'u baratu. Yoo aqlii qabaatte qoradhu siin jaa. Carraa qoratuu sii kenna. Amantii yoggaa itti amannu qanaa'aa yooawu hubantiidhan itti amanna. Gandi keenya jala deemee warri keenya akkana fakkeessee dhaame ragaan itti amanna. Ragaan sun qabatamaan abbuma wallaalee wallaale malee Qur'aanuma asirra tattaa'u kana. Diin kana bu'urri isaa shahaadati an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah. Bu'urri isaa kana. Laafaadha ammas. Sahli jedhaniin itti dalaguun isaa laafa, itti amanuun isaa laafa, aqlii irra nama hin guddatu, hujiin isaa ta hojjattu, hujiin akkasin nama dadhabsiiftee namni aboo wanni kun haa narraa hafuu ja'an hujii akkasii hin qabu. Jiruu namaa wajji wal hin faalleessu, hujii namaa wajji wal hin faalleessu. Wanni dirqamni nu kenname kun hujii wajji wal hin faalleessu. Hojjatanii jiraachuu wajji, baranii barsiisuu wajji wal hin faalleessu. Madaalawa Laafa wamaa ja'ala alaykum fi diini min haraj waan ulfaatu tokko amantii keessatti isin irratti hin goone jedha Rabbiin. Inna haadha diina yusrun jedha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Diin kun laafaadha jedha Nabi sallallahu itti dalaguun isaa laafa, qabatuun isaa laafa, jiruu jireenyi isaa laafa. Akkumaan itti jiraatu hawaasummaa jiruu jireenya baasii namni ittiin baasee jiraatu jiddu gala qabadhaa nuun jedha. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما akka keeti jiraatu warra yoggaa kenne waan kennu daangaa dabree israafan goonu haa qorqodee doyna yoo waa'u bakiilan ta'an jidduu jiddutti kan jiraatu jaal. وكذلك جعلناكم أمة وسطا أمة جدو قليسة نجا ربي لتكونوا على الناس شهداء على الناس نمرت كرغات هذا أمة جدو قليسة جدو أمة جرجرة أمري سادان قران دبرين خيدو مصروف اللي أمانتي سليته جرو جرين سليته أمة مدالي قبو أمة جدو قليسة جا أمة دي كانت عملت Jalqabni isaa shahaadati an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah. Bu'urri diin kanaa miftaahni duraa shahaadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah. San booda salaata, soomana, zakaa, hajji. Bu'urri shanan kun kan islaamummaan irra dhaabbatu. Salaanni halkanii guyyaa keessa salaanna. Wanni hedduu ibaadarraa nuti wajji turru halkanii guyyaa keessatti walitti deddeebinu salaata. Sa'a 24 keessatti yeroo 5 fuula Rabbii keenyaa dhaabbannee salaanna, ajaja Rabbii geessina. Salaanni kun roga'aaf islaamummaa shanan amma lakkoofnurraa cimaan isa kana. Mallattoos namni jilba isaa qabatee Rabbiif gadi hin ji'in. Namni adda isaa tana Rabbiif lafa hin kaayin, akkuma walii galatti namni salaata hin salaatin Islaama ta'uu hin danda'u. Tana qajeeloo jala naa katabaa. Wannumti nama biro irraa adda nu godhuu isa kanatti. Nabi alayhi salaatu wassalaam al-ahdu alladhi baynanaa wa baynahum as-salaat faman taraka as-salaat faqad kafara. Daangaan tokko kanuu fi ummata biroo jidduu jiru salaata jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni salaata dhiise kafaree jedha. Islaama jettee yaamuu hin dandeessu. Mallattoon cimaan tokko kaa namarraa mul'atu kaa nama biroo irraa illee adda nu godhu ka dhugumatti bakkuma feete jechuudha. Salaata jechuudha. Kuni tokko tokko barattootaa biratti hadaraa dhaamsa cimaa ta'uu qaba. Dhaamsa cimaa ta'uu qaba. Salaanni kun sa'a 24 keessatti yeroo shanan amma salaannu tana subii, zuhrii, asrii, magriib yeroo isaa beekamtu irratti raka'aa beekamaa yeroo beekamtutti salaata akkaataa beekamaa ta'e irratti. Kun soomana amatatti yeroo takka jechuudha. Shuuf ibaadaan tun banaa jidduu jira. Ibaadan amma guyyatti nuti wajji wal agarru salaata qofa. Zakaan oomishni kenkee yoo waan ooyiruu irraa oomishamu ta'e yeroo oomishtu baatii jahatti Baatii shanitti akkuma oomishni keessuun wanni ati oomishtu umrii dheeratuun yoo baatii 9 yoo baatii 3 oomisha keessan irra dhaabbattee waan oomishamurraa zakaa ba'a. Soomana amatatti eeggattee Rabbi nuun haa eegu baatuma takka fi wayii nu jidduu jiru jidduu jira amma jedhe. Amata eegga hajjiin umritti yeroo takka dirqamni siidha umrii keessa yeroo takka jedhe. Yoo Rabbi qabeenya sii kenne Ka'abaa Rabbii deemtee hajjii goota jedhe. Idan amma ulfina akkasitti bobbaa galaa nama dhoorku ni qaba. Waan akkasii nama sodaachisu yoo ba'aansaa jiruun dhaabbatuu nama dhoorkee jiruu fi jireenya nama dhoorkee akkasin nama rakkisu. Ibaadaan hoggaa laaltu amma ni mul'ata waan akkasii isin. Laafaa jechuun maanaa isaa akkana. Diin namni ba'atee deemu aqlii namaa wajji waliin faallesse. Hin nyaatin, hin dhugin, boolla keessa gali, mukaan dhaawaa nyaadhu, bineensa hojii gaara gali odoo jee amma akkam goote. Mana hin jaaratin, huccuun uffatin, qaama hin dhiqatin yoo jee. Akkam akkamiin baata waan kana? Baatuu ni danda'ama? Hin dandeessu. Maali wanni kun aqlii namarraa faallaadha wanni kun amma akkana. Hin nyaatin, nyaata waan hadhaa'u nyaadhu, waan bushaa'u nyaadhu, mana hin galinii boolla keessa qabrii keessa gali. Bineen nama wajjin galinii bineeyyii wajji gali. Hin dhiqatin, hin filatin, hin dibatin. Aqlii wajji wal ni fuudhaa? Hin fuudhu. Uffadhaa, filadhaa, dibadhaa, dhiqadhaa, nyaadhaa, dhugaa, mana bareedaa keessa gali makiinaa bareeddu hin deemi. Humaatii mi kun? Laalcha amantiitii mi kun? Ammoo Rabbii kee wajji jiraadhu. Maal nyaattee mi Rabbi kan si gaafatu? Maal uffattee mi? Maal dibattee mi? Maal Rabbii kee diiniif maal goote? Mee dirqama si kenname maal raawwatte waan jiru qofa gaafata. Bu'urri isaa shahaadaa, salaata, soomana, zakaa, hajjii bu'urri islaamaa kana. Miseensi jecha kana miseensi namni laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah miseensa ta'e dirqama miseensummaa guutuu qaba. Isin galaa miseensummaan hin beektan afooshaanuu miseensa qabdi bara. Maal jedhaniin iddirii. Iddirii beektamu afooshaa. Afooshaan seera qabdi barbaabaa. Seera itti bultu qabdi. Kafaltii jira. Waan afooshaa walirraa eedduu jira. Yoo kafaltiin kafalle guyyaa namni du'e qabriin dhufne waan afoosha irraa barbaachisu yoo hin goone afooshaa san keessa jiraachuu ni dandeessa? Maal jedhe? Hin dandeessu. Irra xiqqaan jaarmayaa duniyaa tanatti afooshaa beeku. Irra gadiin jaarmayaa maali? Kami biyya keessa hawaasni haa qabu irra gadiin isaa afooshaa. Afooshaa gaditti maal jaartuu waan biroo maal jira? Maal jiru bara si gadi maal hafte? Irra xiqqaan sun miseensi afooshaa sanii dirqama afooshaan sun keesse guutuu qaba. Afooshaa saniif miseensa ta'uudha. Maal jedha? Akkasii jaarmeeni biroos akkasumatti guddaan ilaa biyyatti namni miseensa ta'e jaarmaya tokko yoo paartii wayii takka miseensummaa dirqama miseensummaa san guutuu qabda moo guutuu hin qabdu? Yoo dirqama san irraa hin guutiin guyyuu dinniina si kennaa oolan gaafa kaan si ari'an si haqanii si ari'an. Eega miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah miseensa taate waan miseensa irraa eegamu tokko guutuu qabda. Salaata, soomana, zakaa, hajjii, iimaana waan jedha. Waan itti ajajaman dalaganii waan irraa dhoorgan irraa dhoorkamuu waan miseensa tokko irraa eegamu guutuu qabda. Yookaan miseensi kun ni ari'ama. Rabbi namatti hin fidin ni ari'ama. Ari'a ari'iinsi immoo wal dhabaa beeku. Ari'iinsi Rabbi biraa ari'amanii fi kan nama biraa ari'aman tokko miti. Islaamummaan tana diin ambiyootaati. Haa angafni isaanii Nabi Nuuh alayhi salaam quxisuun isaanii Nabii keenya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akkana Islaamummaa jechuun. Islaamummaan dhiyootana dhufte namni jiru Islaamummaan beeku beeku. Yoo nama beekaa jallisuu deemu yoo nama hin beekne. Nama hin beekne jechii isaa bal'oodha. Waan fedhe jiru Islaamummaan diin ambiyootaati. Akkanatti hubadha. Waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa keessaa Rabbiin isuma qofaaf kennee inni dhufeen qofaaf. Fakkaatan kiyyaa fi fakkaatan ambiyoota na dura kamathali rajulin Banaa beeytan jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keessa. Ani fakkiin kiyya, fakkiin tiyyaa fi nama ambiyoota na dura dabree akkuma nama tokko ka mana jaare, nama tokko ka mana jaaree bareechee waan mana tokkoof barbaachisu hunda itti godhe. Dhaggeeffataa jirtan moo? Nama tokko mana ijaaree waan mana tokkoof barbaachisu hunda fixee, laakiin mana kanarratti bakka bulukeeta tokko banaa dhiise. Maskoota sii miti, sanuu bakka fokkisa irratti hafe. Maskoota sii mi, huma sii miti. Gidaaruma kanatti, misaali gidaaru bareedaa deemu kanatti, qaawni bakki bulukeeta tokko banaa dhiise namtichi. Oga banaa dhiise. Manni xumurame, wanni hundi, eeyba isaatiif nama yaamete. Mana kana eebbisu. Namni mana kana alas naannawanii keessas deemanii laalan. Yaboo, manni waa bareedaadha, waan maal manni akkana bareedu. Odoo bulukeeta tokkicha kana irraa dhiisuu baatanii jira. Wanni mana kana hammeessu bulukeeta tokkichaa fi kana. Maaliif bulukeeta tokkicha kana hafe? Namni mana bareedumina manaa kana hunda deemee yoo galaale, bakki qalbii isa cabsitee banaa bakka bulukeeta tokkoo kana. أنا اللبنة وأنا خاتم الأنبياء jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم. Bulukeetni tokkicha hafe sun ana jedhe. Manni ijaaramaa ture, ijaarmini sun ambiyoota Rabbii kana dura haala bareedaa ijaaraa ture. Bakka tiyyaa banaa hafe. Bakka san anaatu cufe jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم. Bulukeetni tokkicha hafe sun ana. Nabiin ambiyoota bareeche. Ni goolabe. Muuxatti mare. Bakka qaawa qabdu cufe. إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Wanni Rabbiin na ergeef haala babbareedaa amma dura ambiyaan na dura jaare, haala san akkan xumuruuf Rabbiin na erge jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم. Haala bareedaa ambiyaan jaaraa ture. Tawxiida, ibaadaa, akhlaaqa, naamusaa fi adaba ambiyaan dur jaaraa ture bareedaa san akkan goolabuuf, akkan xumuruuf Rabbiin na erge jedhe Nabiin عليه الصلاة والسلام. إذن tokko moo adda adda? Diin ambiyaa tokko moo adda addaan yookaan kana jennu? Tokko. لا نفرق وقع أمنوس نتي لا نفرق بين أحد من رسله. Ergaa nama ambiyoota Rabbiin erge hundatti aman. Nuti lakkii keenyuma qofatti amannaa akka warri dur jeesanii. Kitaaba Rabbiin samii buuse hundatti aman. Kitaaba Rabbiin samii buuse, ambiyoota irratti buuse hundatti aman. Ambiyoota Rabbiin erge hundatti aman. Ummata jiddu galeessa jechuun akkana. Nama keessaafillee kophatti keenya kana jennee itti amannee kabiroo achi qabnu hin jiru. Hundi ambiyaa Rabbii. Ummata jiddu galeessa jechuun akkana. Ummata hunda hammatee deemuu danda'u jechuun ummata kana. Ambiyaa Rabbiin ergarraa namni nuti wajji mormii qabnu tokkollee nu jiru. Namni isa balaaleffannu illee ni jiru. Akkuma Nabi Muhammaditti amannu itti amana. Nam tokko yoo ka'ee Nabi Muhammaditti amane an jee, Muusatti amanu jee immoo, Muusaan nabiyyi Rabbii ta'uun amanu yoo jee, Islaama hin danda'u. Islaama ta'uu hin danda'u. Islaama ta'uuf Muusaan nabiyyi Rabbii ta'uutti amanuu qabda. Iisaan nabiyyi Rabbii ta'uutti amanuu qabda. Iisaan Rabbii nabiyyi Rabbii. Namni rakkoo tana fure Qur'aana malee hin jiru. Silaa rakkoon tun otoo namni Qur'aana deebi'e, rakkoo wal dhabbii fakkaattu tun hundi furmaanni isii Qur'aana keessa jira. Kitaabni rakkoo tana wal dhaanuuf Rabbiin buuse Qur'aana. Rakkoo amantillee ta'e, wal dhaba amantillee ta'e, wal dhaba ilaalchallee ta'e, ka Rabbiin bakka kana sirreessuudhaaf buuse Qur'aana. Maaliin kasaarte duniyaan? Qur'aanuma dhabuun kasaarte. Qur'aanuma dhabuun khilaafa keessatti hafte. Qur'aanuma dhabuun wal mormii keessatti hafte. Silaa Qur'aana argatte, wanni akka Qur'aana tokko nama godhu jiru. Namoota tokko tokko kan ilaalchi isaa wal dhabe yoo hubantiin isaa darrattee oduma Islaama himatu haalli gariin harkaa gorom'ate san laaltanii bu'uura amantii Islaamaa hin seenaa san. Fedhii namootaatii fi ilaalcha namootaati wanni garii. Diin ambiyootaa kana. Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم لو أن موسى حيا ما وسعه إلا اتباعي. Osoo har'a Nabi Muusaan ruuhin jiraate, na jala deemuu malee tarkaan filmaata biroo hin qabu jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم. Silaa Muusaan nabiyyi Rabbiitimi. Nabiyyummaan Rabbi sun har'a silaa carraa jireenyaa argate. Aangoon nabiyyummaa isaa arran dalaysuu je na jala deemuu malee fiiraa kan qabu. Karaan tokkichi Rabbiin nama geessu. Kajeelloo dhaggeeffadhaa. Karaan tokkichi Rabbiin walitti nama hiriirsu. Kan namni warri dachii kun Rabbittiin hiriiruu danda'u. Karaa tokkicha laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Akkasi beeku. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. نبي صلى الله عليه وسلم isaanii bara 10 hijirarraa Arafa dhaabbataa jira. Makka jira. Hajjii godhanii Arafa dhaabbata. Dirree Arafaa isaanii keessa jiru ayata kan Rabbi itti buuse. Xumura jechuudha. Hajjilleen hajjatul wadaa jedhanii. Hajjummaanuu hajjii dhaammannaati. Hajjii Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم ummata fi dhaammata. خلاص لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا. Amata baranaa kana bara kana booda waa wal agarru natti hin fakkaatu jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم. San booda galanii baatii 3 guyyaa 90 qofa duniyaarra ta'an Nabi صلى الله عليه وسلم. Ummata dhaammanii deeman. Amata har'aa kan nama 100,000 gahuutu yeroo sanitti hajjii sanirraa hirmaate. Guutuu duniyaarraa 100,000 gaafa san ummata laafaa miti. Amma ummatuma Itoophiyaa kana ta'a jechuudha. Amma akka har'aatti yoo lakkaa'u. Gaafa san ammoo namni 100,000 waan ajaa'ibaati. Hajjii takka namni sharrake qaba san san ture. Achirra dhaammatan. Ayata kana Rabbi achirratti bu'u isaanii achi dhaabbata. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Kunoo diin keessan arra isinii guutee je. Ayaan kun Nabi Rabbi Dalagaan jira. Ni'maa godhii tiyyallee isinii godhee isinii guutee waan godhuu barbaachisu isinii taasise. Waan ilmi namaa jiruu jireenyaaf itti haajamu, diinii fi diinagdee itti haajamu, hawaasummaaf itti haajamu, duniyaa fi aakhiraaf itti haajamu isinii guutee. ورضيت لكم الإسلام دينا. Islaamummaa isinii file akka diin keessan isinii taatu. Diin itti Rabbi gabbartan islaamummaan isinii filee jedhe. Filmaata namaati moo filmaata Rabbi? Filmaata Rabbi. Cuuphaa namaati moo cuuphaa Rabbi? Cuuphaa Rabbi. Cuuphaa namaatii qalqaloo. Cuuphaa filmaata namaatii nuti hin fille. Filullee hin danda'u, namni amantii filachuu hin danda'u. Filmaanni kun filmaata رب العالمين aati. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة. Halluu Rabbi isaatu si faaya, isaa si halle. Namni Yahudaa tokko Umar bin Khaxxaabi dhufee Madiinaa ni beektan. Hawaasni Madiinaa ummata Muslimaa Ansaara hajanii fi ummata Yahudaatu Madiina irra qubata wajjin. Durumaa oduu nabiin hin ergamin. Zamana dheeraa biyya keessaa Yahudaan qubsumaan gara biyya Madiinaa kana dhufe. Qubsumaan malee warra achiitii miti. Qubsumti nama ol keessa oofti. Horee uummanni kuni uummata bal'aa ta'e. Uummata gurguddaa Bani Nadiir, Bani Qureyzaa, Bani Qeynuqaa uummata fuulaa ta'e. Uummata sanii warra biyyaa aslii Ansaara san wal nyaachisaa turan. Xabiyaan jara sanii nama wal nyaachisuu qofa. Nama tokko achi qubatuutu Umar bin Khaxxaabi يا أمير المؤمنين je. Kajeeloo dhaggeeffadhu. Haala gadi ilaalee. لولا آية في كتابكم علينا أنزلت معشر اليهود لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. يا أمير المؤمنين je Umari. Aayaanni tokko Quraana keessan keessa jiru. Odoo bakka isinirratti bu'u nuti Yahudarra bu'e, nuti guyyaa san silaa guyyaa ayyaana godhanna. Inna ulfina ayata sadii. Guyyaa san ni ayyaaneffanna. Hayyee, ayata kam baanta jeen Umar. أي آية؟ آية kam baanta jennaan ayata kana qare. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت آية nama sirratti. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. آيات جو kana irraa qare. Ayata kana keessa ergaa jirtu, ergaa jabdu. Diin keessan isinii guute jechuun, godhiitiyya isinirra guute jechuun, amantii anaa isinii file jechuun ergaa jabaa keessa jira beeku. Umar maal jeen? Ayata kana guyyaa inni bu'een beeka, bakka inni itti bu'een beeka. Duruu iida godhannee hubannu dide. Guyyaan sun nu iidu ayyaanumaa hubanne. Guyyaa Arafaa nabii Arafa dhaabbatu Arafatti ayaanni kun Nabi Muhammad irra bu'e jeen sallallahu alaihi wasallam. Arafaa namni amatuu ni dhaabbata moo hin dhaabbatu? Amatuu Arafa dhaabbata. Hajjiillee Arafa yoo hin dhaabbanne hajjiin hin jiru. Ayyaana ta'e moo hin taate? Duruu guyyaa san bar duruu ayyaaneffannee hojii baruma karaa gabaabaa. Amatuu ayyaanumaa hubanne. Ayata ulfina qabu kan hundaatu harka keenya jira. Nuti mataa laaffifnee, mataa buufnee, onnee nu keessa nyaadhamtee akka nama ergaa hin qabnee fakkaannee jiraachuun bareedaa mi beeku. Bareedaa mi beeku. Akka nama amantiidhaan qaanfatu, amantitti saalfatu, akka nama kotorbaandii seena, kotorbaandii mi bara. Wani dalagaa jirru kotorbaandii mi barbaada. Amantiin simbiroo kotorbaandii dhaame. Waan namni itti saalfatuumi, waan namni itti qaanfatuumi beeku. Waan namni itti qaanfatuumi beeku. Diin ulfina kana qabu kan namni biroolleen itti hawwe silaa aayaanni kun nu nurratti bu'e bakka isinirra bu'u jedha. Aayaata sanii beeku. Islaamummaa tana. Islaamummaa nabiyyoonni nagayaa rahman isaan irratti haa jiraatu ummata fi qofatti ergaman. Ani immoo bu'istu ilaa ahmara wa abyada wa aswad jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani gurraachas, adiis, diimaas, daalachaas hundatti ergame jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amni isaa numa deemti abadan eega guyyaa fajriin islaamaa biyya Makkaatiin bahe sanirraa kaafne 1440 meeqa har'a jira 44. Eega guyyaa san fajriin islaamaa gaafa san bahe ilaa guyyaa naa fi ati amma teenyee wajji haasu halee namni meeqa afur bakka takkatti masgida kana shahaadaa qabate eega guyyaa sanii takkaa amni isaan dhaabbannee beeku dhaabbannee beeku deeraa yoo booroo seenee booroo Awurooppaa fi wanni kokorse isa kanaa islaamummaa akkasi beeku waan amma amiin fakkeessuuf haasa'uu mi beeku namni sagantaa yoo waan itti amanu tokko fakkeessullee dirqamaa beeku tu waan fakkeessutti haajamuu mi kun haa qara'u abbummaan fedhe haa dubbisu abbummaan waa dubbisuu danda'u hundi haa dubbisu dhoysaan hin jiru namni waa qara'uu danda'u hundi haa qara'u ruman kijibiin qofa cubbuu qofa seenin waan ofii histii qofa irraa haa qulqullaa'u qaraatiin biyya cubbuu yoo qara'ees cubbumaa beeku akkasii bara namni cubburra ijaarame cubbuun guddate qara'ullee cubbuu wanni inni qara'u suntu cubbuu deeme laakiin nama sammuun isaa bilisa taate sammuun isaa bilisa taate faranjii wanni nurra caaltuun sammuun isii bilisa waan qaraatetti amanti malee aadaa ittiin hidhamtu sagantaa takka ittiin hidhamtu seenaawuu jallisee sagantaa ofii galchitu hin qabdu waan akkasii namni garaagarummaa qabaa beeku waan qara'e san qaraatuma sanitti amana Enya kun qara'ullee irra jallataa deemaa beeksisee garii waan sirrii fachiisu. Dhugaa arguu hin danda'u. Waan isa xaxee jira xaxamaadha dura sammuu isaa xaxamtu. Aadaan isaa isa xaxee jirti. Amantiin inni itti amanu isa xaxee jirti ammas deebi'ee. Akkamittiin abbaa kiyya faalleessa? Akkamittiin haadha tiyya faalleessa? Akkamittiin amantii abbaa kiyyaa faalleessaa tuun amada keessaa bahuu hin dandeenye itti hiiti hanga fedhe qara'ullee. Laakiin haa qara'u mee namni haa dubbisu mee kanatti afeerra malee ija guduunfadhutti himi. Haa laalu dubbisee namni. Diin baajata tokko malee namni tokko karoorsee isa jala dhaabbatee bobbaasee gamaaggamee oofu alatti harabbumti oofu yoo jiraate qaree duniyaa darbuutu qaree dubbisi. Eeguma Iraaq cabte, eeguma dhiyoo tana Suuriyaa cabte, eeguma dhiyoo tana Liibiyaa cabte, dhiyoo tana qalee beektu namni isin numa itanii isin tana isinuu dhaqqabdanii mi? Mee eeguma kana ummata meeqaatu amantii isaa baatee biyya Awurooppaa seene? Ummata meeqa? Baqataa meeqa? Karaa maal sirtii godhuu hin dandeessanis? Maal balaan balaan isinit buute? Karaa laalaa mee dubbisaa mee? Ummanni sun dilli sun meeqaatu amantii isaa jijjiire? Dhageessee ati ka jijjiire. Kana kana amantii jechuun baabaa. Baajata tokko malee, karoora tokko malee, gamaaggamii fi qorannaa takka malee bobbaa rabbii ta rabbiin bobbaasu jechuudha. Ganallee akkasuma. Layablughanna haadha diinu maa balagha alleylu wannahaar jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakka halkanii guyyaan dhaqqabe hunda amantiin tun dhaqqabuuf jiraatti jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Halkanii guyyaan bakka aduun itti waan aduun irra baate jechuudha. Aduun tun yoggaa baatu amma dachii Rabbii tanarraa bakki isiin hin dhaqqabin, bakki guyyaan hin dhaqqabin ni jira. Bakki guyyaan hin dhaqqabin, ta halkan hin dhaqqabin. Yeroo irratti wal dhabata biyya tokko tokko ka aduun sa'a jaha aduun argan, sa'a guyyaan hin jiru jechuu mi beeku. Aduu dhabe jedhu sun jechuudha. Halkanii guyyaan bakka irraa dhabame qabu dachii tanarraa. Bakki halkan halkan hin qabne ni jirti. Halkan yeroon isaa wal dhabuun amma naa fi ati guyyaa teenyee haasofna, warri amma halkan rafuu jiru ni jira sun beekama. Laakiin halkan dhabee faraqaa isaa eeggatee halkan isaa argate. Faraqaa isaa eeggatee guyyaa isaa argate. Bakka halkanii fi guyyaan dhaqqabe diin kun dhaqqabuu ta'a jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abbaan fedhe, mootiin zaalimni fedhes daangessuu hin danda'u, mootiin qaceelaan fedhellee daangessuu hin danda'u. Mana dhagaan jaarame, mana daawwitiin jaarame, mana sibiilaan jaarame hunda amantiin tun seenuuf jiraatti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhuga sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fooqiilee dachii takkaa qiblaan argin. Dachii takkaa salaata hin dhagayin. Dachii takkaa azaana hin dhagayin. Koronaan dhufnaan azaanaan jennee dhiyootan. Hin dhageenye isin hin qaraane. Azaana ol fuudha azaanaa jedhamne, azaana jechuun mana keessa azaana maa beeku. Ol baasa azaanaa jee bara Awurooppaa. Azaanee banne. Namni sagalee isa raahaatti godhee hojja maal sagaleen akka bareedu. Sagaleentu isa gammachiisa. Azaanni ummata tokko ka isa hin beekne irratti yoo azaanan ni boochisaa beeku. Ni boochisa. Naafi ati waan wajji guddanneef nutti mul'atuu dhabe. Ummata guutuu azaanni boochise argite. Ummanni kun yoo ilaalte immoo islaamaa fi tokkoon isaanii tokko. Tokkichinuu islaamni keessa hin jiru. Boo'ee immoo namni. Azaanaan jenne gaafa koronaa. Hadiisni Nabi alayhi salaatu wassalaam, laa adwa walaa xiyara, gaalli dhukkuba qabdu gaala dhukkuba hin qabneen akka walitti hin makamnee jeeba nabiin gaaf tokko sallallahu alaihi wasallam ummata hogga qaraa jechuudha. Gaalli dhukkuba qabdu gaala dhukkuba hin qabneetti, gaala fayyaa qabdutti akka hin makamnee jeeba. Gaala dhukkubaan tuqamte san gaalarraa kophaa godhaa jedhe. Biyya takka yoo koronaan seene, koronallee wanni jedhaniin maal jedhaniin, dhukkuba daddabraa koleeraa hin jedhaniin. Biyya takka yoo koleeraan seene, koronaa wajji wal fakkaata. Koleeraa yoo biyya takka seene, biyya namni biyya nagaya qabdu keessa jiru biyya san akka hin seenne. Masii galaa waan hin jiru. Warri biyya dhukkubni sun itti bu'ee jirus biyya nagaya qabdu akka hin dhayne jeeban Nabii sallallahu alaihi wasallam 1444 dura. Hadiisni kun taambeellaa guddaa rakkatamee Kalgaarii, Kanaadaa, magaalaa Kalgaarii keessa dhaabbatee jira. Gaafa koronaan dhufe. Egalee gaafa qara ilaali. Achirra hadiisa kana akka ta'u. Namni biyya dhukkubaa jiru biyya nama fayyatti dhukkubni sun dhukkuba daddabraa jechuudha. Kanuma akka koronaa dhiyoo tanaa kana. Koronaa. Biyyi waan kanaan tuqamte keessa namni jiru biyya nama fayyaa akka hin dhayne. Namoonni biyya fayyaa keessa jiru biyya dhukkubni sun itti dhufe akka hin dhayne. Akka waan kalee jaameen fakkaatu amma godhatu. Akkuma gaafa koronaa kana jaameen fakkaatu. Maal jetta? Afaan isin hin galu? Afaan Oromoo ni beeknaa naan geessu ni barreessa. 2000 dura je'ame tokko hin fakkaatu? Akkanuma hundi isaa sanuriihim aayaatinaa fil aafaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu alhaq. Aayaata Rabbii, dandeettii isaa, ajaa'iba, quduraa Rabbi isaan agarsiifna. Duniyaan tun qabdu, warri waa qara'u, warri waa katabu beekamaan hedduun duniyaan tun qabdu. Maadhaa qaala mee islaamumarraa maal jedhe, mee hayyoonni katabi, mee akkas jii gaafadhu. Maal jee hayyoonni duniyaa islaamumarraa, maal jee jii gaafadhu, mee katabi. Hundi isaa diin kun diin haqaa ta'uu ragaa bara. Laakiin amanuu dhabuun qooda Rabbii. Amantii waan namni ofiin fudhatuufi raabsii Rabbii keenyaati. Kennaa Rabbii. Beeyte qofaaf illee hin ta'u. Kennaa Rabbiin abbaa fedheef kenna. Ammoo dhugaa jirtu beeka. Qorannaa duniyaa gubbaa jirtu, haasawa jiru. Mujamma'a ilmiidhaa kaa guyyuu biyya Araba irratti amata irraa teessifamu hayyoota duniyaa waliin qabanii duniyaa irraa deemsifamaa ture. Arab biyyuma Arabaa tana keessa. Hayyoota duniyaa irra jiru ka waa beeka jedhan, ka waa kataba jedhan hundi qooda irraa fudhate. Islaama qofaa miti. Waa hundaa ka'aa ture. Waa'ee ulfaa ka'aa ture. Waa'ee ulfaa. Ulfa namni eega qorate amata meeqa eega ulfa qorate. Warri Jarman profeessaroonni gurguddaan ulfa qoratanii amata muraasa dura ulfa qoratanii akkamitti akkaataa bakka kana jiru hunda qoratanii qorannoo uummataa dhiyeessan, qorannoo ulfaa. Kana waltajjii gubbatti qorannoo ulfaa san dhiyeesse profeessarri sun. Sheekhu Zandaaniin nama waan kana wajji akka gaariitti moromaa ture, wajji haadiyoota kana wajji haasawaa ture irraa. Qorannoo tana waa'ee ulfaa laalchisee guyyaa bishaan garaa haadhatti hafurraa kaasee qorannaa taasisee profeessarri kun dhiyeesse. Profeessar jedhaniin boodarra waan kana bar waan amma isin himtan kana ijoolluma xixiqqoo amata 18 tu beekaa nu biratti jedhaniin. Akkamitti jee? Mush macquul jee, wallaahi kun waan fudhatamaa miti. Anaa akkatti laffee beeka. Akkamitti ijoolleen xixiqqoo waan kana beekuu dandeessii jee dhugaa hakuma isaa. Kitaaba arba'iina arba'iina uga quraana fixan arba'iina karaan tokko fudhatanii miti hadiisa 40. Hadiisa arba'iina inna ahadakum yujma'u fi khalquhu fi batni ummihi 40 yawman thumma yadghun thumma yakunu alaqa thumma yakunu mudgha. Hadiisa jookaan bishaan garaa haadhaa keessatti hoggaa argame guyyaa 40tti waliin qabama. San booda dhiiga ititaa tokko ta'a. San booda muraa foonii takka, foon xiqqaa tokko kan namni afaan kaatee alanfatuu danda'u, muraa hangasii taha. San booda immoo suuraa qaama isaatu itti godhama. Hadiisa akkana jiru hoggaa irra qara'an kanaa jira barnoo Nabi Muhammadiin nu hime amata 1400 fi maal dura nu hime hogga jedhan, inni faranjiin hanga fedhellee ta'u sammuu isii nagaa qabdi wanni hin jiruuf maal jedhe namtichi kun, wallaahi waan kana ani islaamawullee baadhe waan kana Muhammaditti qaama tokko ka isatti himeetu jira jechuutti amana malee waan an akka itti laffa'e kana gaafa gaala fi harree yaabbatan san Muhammad kana beekee namatti himuun gaafa aqliin namaa waan kana hin dhaqqabin san namatti himuunsaa waan tokko ka isatti himeetu jira jechuudha. Rabbiitu itti hime jechuudha. Haqa diin kun jechuun amanaa jira. Qaraa qara'uun amantii tana dhoorkitu, waa qorachuun amantii tana itti nama kaafti. Aqluma fayyaa qabduun deemi qoradhus qara'i jechuudha. Fakkii akkanaa hedduu laa tarkabul bahra fa inna tahta al-bahri naara, bahar hedduu yaabbatinaa, bahar jala ibiddaatu jira. Hadiisa jiru nabiin dubbatee ture beeku dabara dheeraa duniyaan qorattee qorattee bahar kana jala dhamalli ibiddaa jiraachuu akka isaa tagamooraa waan jedhe jiraami itti dhaqqaban dhiyoo tan laali guuri ati hunda isaatu laali. Zabana dheeraa keessa qur'aanni shari'aan islaamaa yoo itti dubbatu onneetti xiyyeeffatti. Barnoonni saayinsiin hoggaa dhufe sammuu ja'a. Kanuma akkanaa miti. Sammuudha. Wanni inni bu'uura godhatu qaama ilma namaa sammuudha. Sammuun qabdu. Sammuun maarree namni wanni waa beeku, wanni waa qabatu, wanni waa yaadatu, wanni waa naannessu sammuudha. Isinuu akkasitti hin qaraane? Akkasi qaraata. Baay'inaan ammoo quraanni onnee ja'a beeku. Qalbii ja'a. Bara onneen tun yaa sheekha je namni waa beeku ta'u onneen dhiiguma facaafti malee. Onnee waa waan akka amma isin jettanii kana yaadannoo fi yoo waan takka onneen dalagaansii dhiiguma raabsuudha. Namni tokko tokko sheekatti dhiyaatee akkasillee ja'a ture beeku dur sheekha bakka sana beeka ceellotti firaa warri saayinsii hedduu jira ka islaamaa jedhu. Akkuma nama toltuu namaa yaadutti isaa onneen tun nuti hoga qaraanu onneen dhiiga raabsuu malee waa bu'aa siin dhageenye onneen tun akkamii. Ani anumaa amma akkana jiru kana Aljaziiraan search qorannaa takka ta onnee irra deemsifamte qorannaa onnee irra deemsifamte fidanii. Bakki yaadannoon teessu onneedha hojjan sammuu namaa qofa osoo hin ta'in. Maali sababaan kanaa? Zamanni namni somba walii kennu, onnee walii kennu, kalee walii kennuu dhufnee Miriam? Kanoo kanaaf. Kalee walii kennaa ban namni kalee nama tokkoo tokkoo dabarsan bara alamni gaarii maashaa Allah tamaam. Kana namoota onnee namaa dabarsaniif onnee nama tokko haa rakkoo makiinatiin du'e fuudhanii jaarsa tokko haa mata 50tiif kennan. Onneen tan mucaa dargaggeessaati. Mucaan sun maal ture? Waa'ee jaalalaa barreesse. Ani beektanii beektu. Sila fikir waan jedhu. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina mucaa sana. Mucaan waa'ee jaalalaa barreesse. Jaarsa amata 50 kanaaf onnee onnee dargaggeessanii dabarsanii. Dargaggee jaarsi ama 50 kun waa'ee jaalalaa barreessuu eegale. Maali? Ammoo xabi'atti illee qabu beek jaarsi xabi'a nama waa barreessuu uumi beek. Namni maal ta'e jaarsi waa barreessuu eegale. Ammas namni guddaan akkamii waan akkanaa barreessa. Ammas eegalee kanaatu argame maali wanni. Tokko kan nama baradorra fiigu wanni uleedhaan. Ispoortii baradorra fiigan agartee ulee. Hasan fiigu nama birootiif onnee hogga dabarsan baradorra fiiga jedhee ka'e kunis. Ha guyyaa keessaa onnee kennanii kun maali wanni kun jedhanii hogga qaratan namticha onnee kanaatu jaalala barreessaa ture. Hogga jaarsan qoratan maali? Deemanii ilaa gansanii deeman maal namtichi kun maal ture? Mucaan kun maal ture? Mucaan onnee kanaa. Mucaan kun waa'ee jaalalaa barreesse. Oh. Ha kanaa kana maal ture? Mucaan kun ispoortii fedhaa baradorra fiiga. Amma yoggaa deebi'anii qoratan onneen namtichi jaalala barreessuu santu kana dabre santu kana barreessiis. Izan onneen yaadannoo cimtuudha bakka itti yaadannoo kuusamtu jedhanii kaayan dhiyoo tana. Yeroo muraasa dura. Qorannumaatu hanqate malee wanni shari'aa geesse takka illee nun hanqannee beeku. Ejallo akka ta'e. Takka haqiiqaa jirtu baasuu dhabu dhugaa dhoysuu kana wakalaa beeku. Dhugaa dhoysuu yoo taate malee. Yoo waa qorannoon itti dhaqqabuu baatte malee. Sanuriihim aayaatinaa fil aafaaq wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu alhaq. Kana dhugaan harka kee jirti. Islaamummaan tanatu. Diinu duniyaa wal aakhira. Diin duniyaa fi aakhiraati. Diin ruuhii qofaatii miti. Waan amma gartee jiruu foonii, jiruu ruuhii jedhanii wanni adda qoodan hin jiru beeknu bira. Jiruu foonii, jiruu qaamaa, jiruu a'aa tokkuma waliin jiru. Islaamummaan diinu duniyaa wal aakhira. Jiruu teetis ni tolcha. Carraaqqadhu, dalagadhu, filadhu, uffadhu, dibadhu, mana bareedaa ijaarradhu, jiraadhu siin jaatu. Huqqadhu, agabi, du'i, ala gali, qabbanaawu hin jiru, kolkoloo. Hin jiru akkana. Kajeelloo kajeelloo katabadhu. Duniyaan teetis akka toltu barbaada. Nama bareedaa ta'e jiraadhu. Humaa rakkoon hin jiru. Rabbuma keessatti amani. Kul walbas watasaddaq min gayri makhiilatin walaa saraq. Nyaadhu, dhugi, uffadhu, kennadhus hin israafin, hin boonin. Waan inni si daangeessu kana qofatu. Uf hin tuulin namarratti. Amma si galee waan rabbi sii kana seen nama hin dhiibin. Namarratti uf hin tuulin. Waa'ee agarsiifataan dalagin jechuudha. Namaan qalbii cabsuudhaaf yoo uffatte, namaan qalbii cabsuudhaaf yoo filatte, akka kanatti yoo deemte ree namni wal keessa jira, oollaa hundaa jira, ka waan ati qabdu kana hin qabnes ni jira. Yoo boonni sin dhufe hin ta'u. Si karaa malee deemu jira. Hin boonin, uf hin tuulin, nyaadhu, uffadhu, sadaqadhu. Jiruu si fakkaattu jiraadhu. Rabbii kee hin dagatiin guyyaa boruu jiruun jirti. Jiruu jannataa ta Rabbii kee qunnamtu. Jiruu saniifis jiraadhu. Salaati, abbadi, qara'i, salawaati, jeekkari, sadaqadhu, dalagi waan boruutis. Ati tokkichuma kana. Jiruu lama dalagaa jirta. Har'a duniyaa irra dalagaa jirta ni jiraatta. Diiniif jiraatta. Rabbiif jiraatta. Ni dalayda, ni nyaatta, ni dhuyda, guyyaa boruutiif qophooyta akka kabajaa fi ulfina guyyaa fuula Rabbii dhayxe qananii takkaa duniyaa irratti namni argin maa laa eynun ra'at walaa udhunun sami'at walaa khaxara alaa qalbi bashar waan takka namni qalbitti hin yaadin Rabbii kee bira argatuuf har'a dalayda lachuufuu ni hojjetta. Diin duniyaaf immoo Akhiraa qofaati. Akhiraa qofaati. Laa akhiraa dura duniyaa namaa tolcha. Nama tokko nama nagayaa, nama galmeen isaa nagayaa, nama hin hanne, kan kijibu, kan sobne, kan nama walitti hin dirre, kan nama hin miine, kan dhiiga namaa hin dhangalaafne, horii namaa hin saamne, badii hin dalagne duniyaa tanarratti nama san godhee si tolcha dura. Nama galmeen isaa saafii jechuudha. Kanuma kanaa san si tolcha bar duniyaa irratti. San si godha dura duniyaa si tolchaa beeku. Nama ulfina qabu, ka kabajaa qabu, ka namni kabaju, ka innis nama kabaju. Ka nama hin miine, ka waan namaan tuqne, ka nama hin tuffanne, ka uf hin tuulle, ka nama hin waanyine, kan hassanne. Hundarraa si dhoorgee haala fokkatarraa nama bareedaa godhee duniyaa tanarra si tolcha. Raahaa qabdaa beeki guyyaa akkana amantiin tolte kana. Jiruu tantee gammachuun fidatta. Galmee bareedduu tanaan fuula Rabbi deemta. Rabbi biratti galata galata argatta. Diin duniyaan tee yoo laaqamte akhiraa argatuu hin dandeessu beeki akka islaamummatti. Nama waa hatu, nama kijibu, nama waliin nama diru, ka nama saamu, ka dhiiga namaa dhangalaasu, ka nama tuffatu, ka nama waanyamu. Yoo taate amma jiruu tana galmee tanaan jiraate Rabbi biraan milkaa'uu hin dandeessu. Balas. Galmeen tee badduudha. Innillee xaarama. Dura gabricha tokko ka Rabbi gabbaru, ka Allaaha malee waan tokko hin gabbarre, ka Nabi Muhammaditti amanu, jiruu jireenyi isaa akkan amma reefu sii hime kanatti osoo nama tokko hin miidhne, osoo nama tokko hin dhiibne, osoo nama hin waanyine, osoo nama hin jibbine, odoo uf hin tuulle, odoo uf hin ajaa'ibne, nama akkana jiraate si godhee san booda fuula Rabbi jannata arkatte. Duniyaan dura tolaa je aakhiraa dura. Kana diin kun. Toohiidatti ajaja, shirkirraa nama dhoorga. Rabbi biraa waan biroo gabbaruu siin hayyamu. Laga tahee, malkaa tahee, gooroo tahee, tuujii tahee, kolkoloo. Islaamni kanatti hin amanu. Amma sii galee Allaaha tokkicha. Nuti malkaa loonuma obaafanna nuti. Nama sii galee caffee nuti loonuma dheessifanna. Caffeen nu bira waan maanaan qabdu loontu dheeda. Yoo feete haamii manaan kabadhu. Nama sii galee caffeen caffee abbaa citaa rabbiin uume loontu hanga danda'e irraa dheeda haamtee wayiin kabatta yoo danda'e caffee. Nama sii galee gooroon tulluun Mukni gurguddaan odaa fi qilxuus ta'ee mukni muka nu biratti ta'e. Akkana moo akkanaa miti? Muka. Waa takka gaaddisa jala taa'uu ni dandeessa. Guyyaa goggoge immoo murtee shiduu dandeessa. Umar bin Khattaab waan tokko ka gaafa jaahiliyyaa waan tokko hoggan yaadadhe nin kofla tokko hoggan yaadadhe immoo nin booyaa jedhe Umar bin Khattaab radiyallahu anhu waan. Kan hoggaa yaadadhe na boochise. Dubra awwaaluu jirtuu awwaaluu qaba arabni aadaa. Ijoollee dubraa hunda ni awwaala dhiira malee. Maali? Masruufa sii hin dandeenyu. Amma sii galee ammas qaanyiidhaan nutti galti. Biyyi biyya wanni hin jirre namni kabajaa ofii qofa eeggata. Intala abaluutu akkana dalagee intala abaluutu ulfaawe jechuun duniyaarraa galuutu irra wayya. Abboonni kiyyalleen akkana turanii beeku. Ammuma balaa magaalaa karaatanii nutti fiddan malee. Arabni aadaa tana qaba. Nuti waan awwaallullee ammoo waan san waan hamatti beekna. Abadan intalti nama akkas hin dalagu. Deemaa baadiyyaa keessa isin eessaa dhuftan? Baadiyyaadhaa dhufte. Asuu eessa dalatanii? Ni beekta waan hanjuu kana jechuudha. Hangam takka namni safuu fi kabajaa warra fi akkamii akka eegu. Ilmi dhiiraa akkamii kabajaa warra fi akka eegu. Dubri akkamii kabajaa warra fi akka eegu. Akka itti mataa fi eegu. Ni beektan isin kun. Nama baaragee magaalaa dhuftanii ka baarage kana ni dammaqe seetan. Nama bokoke ni quufe seetan. Quufaa fi bokoonni adda addaa beeku. Bokoonni dhukkuba. Quufni quufan. Nama nama bokoke ni quufe seetan. Nama baarage ni dammaqe seetan. Baaraga malee dammaqaa ni beeku. Dammaqni dammaqa rabbi sin beeksisu. Ka nabi sin beeksifne, ka boru sin beeksifne har'a malee barcaa guyyaa tokko dammaqaa ko. Dammaqa moo baaraga? Baaraga. Dammaqa baaraga seenee bokoka quufa seene. Hogga baadiyyaa irraa dhufe. Akka itti baadiyyaa irraa dhufte san jabeeffadhu. Dammaqa hin se'in kana. Fashala. Fashala namni harkaa facaatee dhagarra tattaa'uu qofa mudate. Odoo irra taa'anuu dhagaa akkana godhan gurraachomsee hajarul aswad. Kana dammaqan se'in nama gara godhu dhabe namni waan fedhu dhabe akka feene taate. Rakkootu kana godhe. Deemaa achi gayyaa ooyiruu qotaa. Yoo waan biroo dadhabde. Hin ta'in akkana. Maalin jaa ture? Maaliin haasawaa ture? Wanni inni afaanii qabu sun maal ture? Wayya dhaggeeffataa jirta. Takka ta dubra awwaalan, dubra jirtuu awwaalan. San hogga yaadan inni booyaa jedhe. Na boochisaa jedhe. Akkamiin namni dhala namaa ilmoo ofii bineensa ilmoo awwaalu takka agartee namaa mi bineensa ilmoo isaa jirtuu duutuu irratti iyyee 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 hogga mala dhabe firraa biraa deema. Fala dhabe duuteen beeku fala wajji ka'uu hogga dhabe dhiisee biraa deema. San hogga yaadan inni booyaa jedhe. Tan immoo na kofalchitu timira tolchine, taabota timira irraa tolchine. Timira firii keessaa baasanii harkumaan qooshaa godhanii ni jiidhaa miree ni qooshaa bara. Tolchine, suuraa taabotaa tolchine deemnaa jedhe. Safara imala hogga deemna. Yoggaa beeloynu irraa murannee nyaanne. Yeroo takka kaayannee itti sujuudne jedhe. Yeroo beeloynu immoo irraa murannee nyaanne. Sani isa yeroo yaadan inni koflaa jiru. Ammallee kofla. Diin shirkirraa nama dhoofu. Ha tawhiidatti nama ajaju. Allaha tokkicha gabbaruu jechuudha. As keessatti ibaadaa teessan keessatti shakkii takka hin godhina. Gabbaramaan Allaha tokko. Namni illeen hin gabbaramu. Malaayikaan hin gabbaramtu. Ambiyoonni hin gabbaramu. Waan biroo uumama biroo firaa dhiisii uumama biroo. Tokko illee namni isaa gabbaru hin jiru. Allaha tokko. Tokkicha samii fi dachii uume. Akkanatti aqiidaa namaa tolcha. Durri amantiin tee tolu. Achi booda haqatti nama ajaja, cubburraa nama dhowwa. Cubbuu namatti hin dhiisu. Abbaa fedhe irra cubbuu dalaguu sitti hin dhiisu. Asii galee cubbuu dalaguu sitti hin dhiisu. Si dhoorka amantiin. Cubburraa si dhoorkiti, haqa dalaguu si ajaji. Toltuutti si ajaji, badirraa si dhoorkiti. Rahima maxxanfatuu, fira kee dhiheessuutti ajaja, fira mururraa si dhoorka. Haadha abbaa kee kabajuu, haadha abbaa keetitti yakkuu dhabuu si ajaja. Ollaa kee jabeessuu si ajaja. Ollaan ulfina inni amantii keessa qabu, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari hattaa dhanantu annahu sayuwarrisu. Jibriil ollaa nadhaamee nadhaamee jannabiin naa dhaamee sahaa boodarra dhiiroo haa wal dhaalanii wayi ja'a jee shakke. Oollan wal haa dhaalu hogga du'an jechuudha. Qabeenya walii haa dhaalan wayi ja'a je'eetiin sodaadhe jee. Innaa dhaamsi jabeenyaa. Oollaa kabaji. Waji jireenya kabaji. Tola namatti ooli. Tola ooluu nu qaraayi. Cubburraa nu dhoor. Dhiiga namaa dhangalaasurraa nu dhoor. Horii namaa zallamuurraa nu dhoor. Maqaa namaa ulfina namaa tuquurraa nu dhoor. Masii galee kabajaa namaa tuquu jechuudha. Nama jennaa bara dhugaan maasoy. Islaama muslimtoota qofa jechuudhaaf nama dhiiga namaa tuquu hin dandeessu, horii namaa tuquu hin dandeessu, kabajaa namaa tuquu hin dandeessu. Yoo muslima al-muslimu man salima al-muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Al-mu'minu man aminahu an-naasu ala dimaa'ihim wa amwaalihim. Nama mu'minaa jechuun nama namni horii isaa irratti amane, dhiiga isa irratti amane, dhiiga kiyyan tuqu, horii kiyyan tuqu jee ollan si amane, namni si wajji jiraatu si amane jechuudha. Santu mu'mina ja'a. Nama nu wajji jiraatu ulfina kennina, kabajaa kennina. Ilaalchi isaatii fi amantiin teenya wal dhabuun ni mala. Kun waan birooti. Eenyu isa gaafata? Asii galee kana diin nuti itti amanu. Akka namni gariin saffaree qannasee ol fuudhee gabbuusu isa dhugaan isa hima baatu. Histii fi jibbanna sun. Nizaama bareedaa jiruu namaa tolchee akhiraa tolchuu eenyu qaba yoo jedhan islaamummaatu qaba. Faarsuu fi miti dhugaatu sani. Kana diin nuti itti amanu. Diin bareedaan kun akkamiin ma'anaa qaba, akkamiin hiikkaa qaba? Yoo naa fi ati waan itti ajajamne dalayne qofa. Amma kanatti sirraa dhaabuuf hin deemaa. Bareeduminni diin kun kan amma an faarsu kun kan namni biroolleen faarsaa ture kun akkanuma faarsanii kitaaba irratti hafuunsaa hiikkaa ni qaba? Hiikkaa hin qabu. Hujii fi hojumaata kee bobbaa fi gala, oolaa fi bultii, jiruu fi jireenya keenya keessatti makamuu qaba. Hogga kenninu, hogga fudhannu, hogga lollu, hogga hogga nagaya, hogga lolaa, hogga tolaa. Kanuma biraa yeroo nagaya, yeroo tolaa jiruu teenya keessa jira. Naggada bitii gurgurii keenya keessa jiraachuu qaba. Kanaani yoggaa diin kun qabaatee mul'atu yookaan namoonni oollaa keenya jirulleen hundinuu bara amantii numa qabanii bara akka waan silaatti amanan tokko. Laakiin amantiin sun akkam taate deemtee? Himannaa afaanii qofa taate. Biyya Ameerikaa Koloraadoo biyya sanii waytan dhaqee ganda addunyaa kana hedduun argee beeku. Odoo nooyi fi yeesii waa addan beekne. Dalagaa Rabbiiti. Hojii namaatiin hojii Rabbii keenyaati. Markaza tokko jiddugala Islaamaa tokko ka warra Suuriyaa achi keessa ture. Achi dhaynee achi muhaadaraa umma hawaasa keenyaaf taasifne. Imaamni bakka sanii miyyoo takkaan na bira dhufee Islaamawee jedhe. Yoggaa Islaamoytee xiqqoo bubbultee guyyaa tokkotti naan jette jedhe, isin amantiin teessan waan haarawa hedduu qabdii naan jette. Waan haarawa. Nuti an dhaladhee ilaa har'atti wannin an arge haarawni takkalleen hin jirtu Iyyasuus jaalala, Iyyasuus jaalala, Iisan jaalala jechuma qofa dhageenye. Beeki namni imaamti sani naa himee beeki. Jaalaluma jechuma tana umrii tanuman dhagayaa ture. Isin ammoo yoggaan laalu waan haarawa hedduu qabdan guyyatti waan haarawa qabdan jette. Waan dullattii mi beeki wanni deemnuun. Haaraa gizee hunda update moo maal jedhan uf haarawoomsaa deemtu. Akkasii bar muuxataa deemtu. Zamanni dhufe abbummaan fedhe duniyaa tanarraa beekumsaan ji'a irratti ol ba'e yoo jedhe amantii tana jalaa bahuu hin danda'u. Akkasi beeki tan reefu sii hime san. Namtichi Moskoo ka dura ji'a irratti ol bahe jedhan jedhanii silaa himan sun ol bahee ol bahee hoggaaniin waan silaa dachii jedhan tanarraa bahe waan duniyaa jedhan kana fixe qalbiin tiyya Rabbi na barbaaduu eegaltee jedhe. Bar hogga interview godhan lafa gad bu'e. Duniyaa waan dachii jedhan qilleensa hawaa dachii kana waan qabu kana hoggan fixe qalbiin tiyya Rabbi barbaaduu seente jedhe. Akkamiin Rabbi beeka? Shuu'ii keessa guddate shuu'aalistii amata meeqa? Akkamiin beeka? Fixrat Allah uumaa Rabbii ka shaamaa qalbii isaa keessa jiru. Rabbi barbaadu seenee jee bar interview oguu godhe. Warri interview godhee fi gaazixaan yeroo san jiruu fi hundi komatanii akkamiin Rabbiin barbaaduu deeme jaa nam tokko sooshaalistii keessa dhalate akkamiin Rabbiin barbaade jaa. Komiin hogga dachii guutte guyyaa lamaanii interview lamaan irratti Rabbi barbaadee dhabe. Dhabee kanatti fide. Saniin jalaa bahe. Mee qalbiin tun maal barbaadeefti namtichi kun ufiifuu takkaa Rabbi hin dhageenye. Bakki inni itti guddate ilaali. Sooshaalistii warra diin tokkotti hin amane. Rabbii fi jinniti kan amane. Achi guddatee darajaa san gahee asiin ji'a irratti ol deemee Rabbiin barbaade yookaan jiru maal jechuudha. Akkas jechuudha haqiiqan. Haqiiqan isaa. Durri namni dachii tanarraa hawaa kana waan namni keessa jiraatu kana fixee ol bahe sawtii maal dhaga'ee jira? Dachii tanarraa sawtii azaanaa. Aalama dachiirraa muramee beeku. Aalama dachiirraa adda murame ol kute aalama hawaa malee. Maal dhaga'ee jedha achirratti namni? Sagalee azaanaati jedha. Sagalummaan tun biyya tam jirti jedhee barbaadee biyya Islaamaa godhuuf. Takka hin dhageenye azaanaa beekin. Yoggaa barbaadee dhufu azaana biyya Islaamatti arge kaasaan. Sagalee takkitii tana dhageetti. Abbummaan fedhe ni qara'aa mi yoo dachii tanarraa dhufu. Deemsaa mi gofla baasee deema. Qur'aana jalaa bahuu hin danda'u. Rabbiin Qur'aana maa farraxnaa fil kitaabi min shay. Qur'aana kana keessatti wanni takka ta nuti hambifne hin jiru jedhu. Waan takka hin hambifne. Waan ilmi namaa itti haajamu duniyaa fi aakhira jiruu jireenyatti. Kuni hayyoonni Islaamaa qalbiin isaa fayyaa qabdu katabanillee dubbisanillee godhanillee qara'uu dandeessan dubbisuu dandeessan. Diin kuni akka namni tokko amantii takka himatu hataa zinaa godha waan fedhe dalagaa jaaladhu amantii jechuun jaalaluma yoo jedhan tokko jaal maal abbaa keetii jaalata maal jaalattaa namni waan irraa dhoorgan irraa hin dhoorgamne waan itti ajajan hin dalayne namni bar waan jaalate tokko isii fakkaataa bar Ati wallisaa tokko yoo jaalatte akka inni filatuu filatuu feeta, akka inni dibatuu dibatuu feeta. Nama ispoortii tokko yoo jaalatte lakkoofsa isaa uffattee akka inni godhatu godhatta. Yeroo hunda akka inni isa san fakkaatuu feeta. Maaliif? Jaalala isaa qalbii keessaa qaba. Yoo dhugaan jaalala amantii bira qalbii qabaatte maa amantii hin fakkaanne hoo? Hin agarree ati jaalala akkanaa? Jaalala akkanaa eessa galti duniyaa gubbatti? As teessee ati eenyu deeggaraa jirta amma? Warra kubbaa eenyu deeggaraa jirta? Uffata ati uffattu, waan ati tisheertiin ati uffattu, tisheertii eenyuti, lakkoofsa eenyu uffataa jirta? Filanni ati filattu, dibanni ati dibattu, akshiin wanni ati agarsiiftu eenyu fakkaata? Namti ati jaalatu sun fakkaata. As teessee rifeensa illee akkasii murate. Yoo inni haade illee ni haadde. Gara wakkaraa ni haadde ni haadnan. Maaliif namtichi san jaalata isa fakkaatuu feete. Akkana jechuun jaalala jechuun waan jaalate fakkaata namni. Hayaa nama amma jaalatu kana ka amantii fakkaatu gartee abbootii amantii jedhanii namni muraasni kophaa achi xarafa qabanii sanuma namni amantii fakkaatu ni fakkaata jedhan malee ummata bal'aa kana bee amantii keessa gartee ati hawaasa bal'aa. Islaamummaan akkasii jiruu fi jireenya fuudhaa fi heeruma kana moggaraabe keenya du'aa fi jireenya keenya keessa amantii jiratu. Yoo awwaallu akka amantiitti awwaalla, ajaja amantiitiin awwaalla. Kana moggaraabe yoo wallaannu ajaja awwallaan wallaannadhaa nuun jee nu ajaje tadaawoo haraam qofa eeggadhaa dawaa godhadhaa jee kana moggaraabe qajeelfama tadaawoo ibaadallaa walaa tadaawoo bi haraam. Waan haraam irraa fagaadhaa dawaa godhadhaa wanni haraam dawaan qabdu. Nama koreelaa zamana garaan nama yaasu haraqee dawa jedhanii biyya baddaa taatti obaasanii beeku. Yoo ganda keessanii godhuu baatan malee. Obaasanii beeku. Haraquma xiqqoo liqimsaa garaa nama yaasu koreelaa waan. Akka bu'uura amantii Islaamatti waan haraam keessa rabbiin an dawaan goone jedhe. Amma si galee laal bu'uura kana gartaa wahuma haraam keessa dawaa ummata kiyyaa waan haraam keessa hin goone jedhe. Hashiishaa fi waan adda addaa waan rabbiin haraam nu godhe keessa dawallee itti naa jedhu dawalleen keessa nuuf hin jiru. Masii galee akkana jiraan diin fakkaannee jiraan diiniif jiraan. Diin fakkaatuun an jiru dirqama namni uffata tokko ka kophaa uffata jechuudha. Amantiin teenya uffata namarratti dirqisiifte illee hin qabdu haqiiqaa yoo ta'e. Akkana of gara bifa itti uffannu qofa nu ajajje waan uffatuu hin qabne tarraa nu dhoorkite hariiran uffatinaa jedhani dahaban kaayatinaa jedhani dhiirti dahabatti naa jedhamu dubartii malee. Isin galee qubees ta'ee amartiis ta'ee lootii sansalata mormaa kaayatanis ta'e ka harkaa kaayatanis ta'e dhiirti dahabatti hin fayyadan walaa fiddatti illee hin fayyadan. Warqii maal jettaniin qarshii moo maal jettaniin qarshii qarshiis mormatti hin kaayatan birrii beek mormatti hin kaayatan birrii kolkolo harkattis hin kaayatu dhiirti mormattis hin kaayatu bismillaahi nama gartanii fakkaatinaa Allahumma qubee takka ta maal jettaniin birrii qubee takka namni ta birrii yoo kaate mara rakkoon qabu dhiirallee yoo ta'e qubee takka walii galee kan gurraa fi mormaa fi mudhitti maratan dahabni hangi maal jettaniin firii midhaan raafullee nuuf hin hayyamu akka uffatus tahe itti nyaatus tahe irraa gilaasa godhanii yaabbatus tahe wahuma fedhetu dahaba bittee gurguruu ni dandeessa maallaqa itti fayyadamu dahaba naggaduu ni dandeessa waan tokko irraa waan faayidaa jedhan ta biroo itti fayyadamuu ni dandeessa uffata irraa nu dhorkan hariira nu dhorkan takkaan agarree wariira baga nu dhorkee nuun garree kun waan akka kaabaa fa'aa uwwisan san gartee huccuun sun hariira irraa dhorkan biyyoota keessa dabree dabree warra maallaqni bira guute bira yoo jaal naaf ati bituu hin dandeenye hin jiru baga nu dhoorge. Waan kana ala waan rabbi nu godhe hunda uffanna bifti nu uffannu qofti bifa wanni uffannu dheeratee koomee gadi hin dabarre lafarra harkifanne kanuma kanaaf harki kunillee hatta isaa warra ilaa asii gaffidanii quba malee humaa sin mul'anne gofla baaftee deemurra kanuma kanaaf huccuu lafaan haxaawaa deemu mudawwaras jallaabiyas ta'ee qofos ta'ee marxoos ta'ee lafaan lafaan nama haxaa'u jira magaalaan ni haxaawamtu. Bifuma tanarraa nu dhoorka malee uffata ni'imaa rabbiin nu godhe hunda uffanne alhamdulillah. Waan dhuynee nyaannu keessaa waan muraasa irraa nu dhoorke amma waan haraama jennee nuti dhiifnu yoo jiraate waa meeqa lakkaa'uu dandeenya. Lakkaa'uu dandeenya bara waan muraasa lakkaawamtu takka haraam nurra godhe. Wanni halaal nu godhe immoo lakkooynee fiduu hin dandeenyu. Amna akkanaa keessa deemna hujiidha islaamummaa. Salaanni hujii keessa laata. Haalli bareedan amma arreefuu lakkaawu. Nama sobuu dhabu, nama kijibuu dhabu, nama walitti diruu dhabu, nama wal lolchiisuu dhabu, maqaa namaa tuquu dhabu. Kabajaa fi ulfinni kun kabajaa islaamaa. Kabajaan tun kabajaa nuti ittiin guddannu ta'uu qaba. Hamma feene yoo salaanne, hamma feene soomanne, yoo waa hanne, yoo kijibne, Yoo nama walitti buufu maqaa ni qabaa salaanni sun? Ni fokkata, salaanni sun fokkataa ta'e. Ati Islaamaa fi akkami kijibda siin jedhan. Dhugaan teenya turtee beeku. Kijiba barree eega magaalaa galle malee. Dhugaan teenya turte. Islaamni kijibuun kijibin jedhan. Ati Islaamaa mi akkamiin akka kijibde jettee. Gurbaan tokko anaatsii maal jedhaniin, anaatsii wayitii waan akkanaa tolcha. Saahiba kiyya qabata akkana waan namni itti haaju kursii kana tolcha. Intala muslimaan ta'in takkaatu qabata sii akkanaa ka dulloome bira fidattee turte naara hojii jette. Edaa inni deddeebisaa ture, boruu fudhatte, iftaan fudhatte jechaa ture. Yoo bakka nuti waa balleessinu lafa. Waan dalaydan baay'ilama guutaa yoo baay'ilama seetan. Dhugarra dhaabbadha, hin kijibinaa. Dhugaan dhugaadha. Guyyuu baay'ilama godhaafii ture. Anamaa guyyaa tokko isatti goree akkam jirta nagaa jee isa dubbisee bira taa'u namittiin tun dhufte. Maaliif guyyuu na sobda? Maaliif akkana goota? Ati Islaamaa mi? Islaamini kijibaa jettee ni bara. Isin Islaamaa mi bee? Akkana turee turree beeki nuti. Kijiba asuman nu barsiiftan magaalaa sanatti. Ummata kabajaa qabu ture. Manguddoo deemna kijiban beektu, deemna kijibisi mee gaafadhu. Sobni hin jiru, manguddoo sana nama kijibu, kijibni hin jiru. Dhugaa si hima namni. Wal gowwoomsuu, wal shawwaduu wanni jedhan. Shawwanni hin jiru. Seera mana adiiti jedhama. Mana adii ni beektaa? Qorqoorroo. Mana bara gurraacha mana adii jira. Manni adiin seera hin qabu, safullee hin qabu. Kana dammaqan seeyin kana mamaa fi kabajarra guddate, safurra guddate, kabajaa san jabeeffadhu. Hojii tanaan deemu. Bakka jirru hundatti saahiba keenya tola oolu. Nama nu barsiisu kabajna. Kabajji barannu kabajna. Dura kabajji kursii teenyu isaan kabajna. Ati amma akka kursii teessu asiif si asiif as namas biraan taa'ame. Namni kun yoo fedhe kaasiin taa'uu fi kaasiin taa'ullee amala keetillee hin qabu, aadaa teetillee hin qabu, amantii teetillee hin qabu yoo fedhe. Kanuma kanaaf. Laakiin shariika waahila wajji teessan durri namaati kabajuu qabdu isa kana. Wasaahibi biljambi ja Quraanni. Saahiba imala wajji deemtullee kabajii je. Ka baasarratti kursiin, baaburarratti kursii waliin sin fiddi. Tolatti oolii jee. Nama lama, tokko ka biyya Arabaatti dhufe, tokko ka biyya Jarman, yoon dogoggoruu baadhe. Xayyaara tokkorra wajji taa'an. Yoggaa warri waa tajaajilu nyaata fidee dhufe dura isaa kennaa jaa ka Arabaa kun. Islaam dura isaaf kennisiisa. Yoo dhugaatiin dhuftes dura isaaf kennisiisa. Waa hunda isa dura godha. Maaliif akkana gootee jeen, jarri wayi nama gaafataa beeke, jarri duudaami. Jarri hidhaamne namni akka keessaawuu akka biyya tana qollofamaa duniyaa irra akka hin jirre beeku. Afrikaa tana biyya muraasa dhaqee jira. Namni histii fi rakkoon qollofa. Akkasii katabadhu naa seena. Akkuma gaarii cubbuun qabu ilmi namaa. Namni immoo cubbuu amala godhatee hedduu jira. Ni gaafate, maalii wanni kun, ati maaliif akkamitti waan dhugaa waa fudhatanis ana dur maaliif ana dura gootaa jee. Quraana kiyyaatu kana na ajajaa jee. Quraanni keetu anaa kursirra wajji teenye tolatti ooli jee si ajaje jee. Ee, quraana kiyya na ajaje. Ayata irra qara'e. Namtichi nama daawaa godhu kitaaba afaan Jarmanii katabame qaba, ni kenneef, quraana tafsiira godhame dubbisi jee. Tilifoona wal jirjiirratan. Dhugaa quraana san fixee qara'ee fixanii islaama. Tilifoona bilbilee. Wasaahibi biljambitti nama kursii walitti si fidde xayyaara irratti, baabura irratti tolatti ooliti amantiin jettu. Quraana malee hin jiru. Kanatti ajajamna nuti. Ni sobanii beeku nuti, nama nama hojii jiraatuu beeku, nama namaa jiraachisuu beeku beeku. Ata binaa deema. Hedduu jiraachisaa turre beeku. Dhugaan se'e. Dhugaan se'e. Jayni huqqate abbaan fakkaatu. Dhugaa sitti hin fakkaatin, waan namni afuufu tana dhugaan se'e. Gariin si histii fi waanyuudha fi quudhuu dadhabuu, namaaf quudhuu dadhabuu waan. Nama dhiibuu, nama balaaleffatuu, nama jibbuu, nama abaaruu. Nu Islaamummaan harfiin takka Islaamummaa keessa hin jiru. Kata minaati. Namtichi sun wama fedhee waa ta'u yoo fedhe. Yoo dandeesse ni itti haasoytee gorsite. Yoo dandeesse itti haasoytee amansiifta malee wanni dhiibuu fi fageessuu fi abaaruu fi jibbuu fi balaaleffatuu jedhan qajeelfama amantii teenyatiin. Kana namni nun qaraa'isu, nuti ni qaraasifna malee. Akkasitti beekama. Abbaan fedhu yoo jiraate leenjii teenaa kana. Soba osoo hin ta'in qabatamaadha. Eediis jedhanii dhukkuba tokko dhageesse, Rabbi isin irraa haa fageessu. Adaba keessanis godhaa. Zamana sadi waan Madloo maglal maarroo waan walii gad oofan takkaa ture. Akka abbootii amantii jedhanii, nuti immoo abbootii amantii jechuun shari'aa Islaamaa keessatti abbootii amantii jechuun nama laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah jedhu hundi abbaa amantii. Akkasitti beeku. Nama waa amantii san waa beeku san qofa sheekota jechuudhaan. Keenya nuti sheeka jennaani, sheekota jennaani, karoo karaa yoo fedhes imaama jennu, yoo fedhes ustaaza jennaani, yoo fedhes kabiira jennaani. Malee abbaa amantiiti. Abbaan amantii eenyu? Abbaan amantii nu biratti nama laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah hundi abbaa amantii sani. Fedhu naggaadeedha, fedhu qotee bulaadha, fedhu horsiisee bulaadha. Abbaa amantii sani. Malee abbaan amantiif kophatti abbaa ta'u maaliin himaa ture? Eegis dhaggeeffataa jiru. Barruu dhiyeessaa nuun jedhan, nuufi abbootii amantii biroo hedduu jira. Barruu wayii dhiyeessaa jedhan, waa'ee kana laalchisee nama dhukkuba saniin tuqame ofirraa fageessuu yoo dhiheessuu waan jedhamu irratti shari'aan teessan maal jetti? Haqiiqatti eedis dhukkuba bataa jennee amanna. Agarree egaa unuma haasawa. Irra hedduun dhukkubni sun maalirraa dhufa yoo jedhan maal jedhaniin? Irra huddaa hedduun sababaa dhukkubni sun ittiin dabru sababaa maal? Maal qunnamtii saalaa ta seeraa alaa, namni bakkuma argetti kan irra guddaan kana kan maqumaa fidanii beekanii kijiban uf sattaruuf beeku. Nasii maka jedhu dhaggeeffadhu. Kijib cubbuu dalagan san sattarumaa fi waan akka marfee faa, waan akka haadharraa luuguu faa, waan akka maarroo sobaa beeku. Irra guddaa 100 soba, 99 sababaan isaa sababaa kana. Sababaa sagaggaalummaa karaa malee bakka kana gabbu'anii dubbachuu hin dandayan. Maaliif hin dandeenye? Namtichummaan koorsii kennu kunu ammumaa hubatiisan irraa dhufe yoo fedhe. Guyyuu itti himnee beeki, cubbuu cubbuu isintu as jala kaayatee deemanii ni sobdan. Amma asitti koorsii kennitee hogoo gabbaate atuu intala takkaan deemta. Atuu mataan kee. Kas jennee ni beeki, dhugaan sitti hima. Waama jennee sitti hima. Waan ofii gabbisaa jirtan maal gootanii nu cinqitan jennee. Nama dhukkuba kanaan tuqame amantiin akkamiin laaltii jedhan. Barruu dhiyeessaa jedhan. Barruu san anaa dhiyeessi dirra waan ture gaafa sana. Gama Islaamummaa sana. Islaamummaan maal akka jedhu. Dhukkubsataa gaafatu, dhukkubsataa gargaaruu jetti shari'aan, waan fedhe naa dhukkubsatu. Akkana tuni waan har'a guyyaa keessaa fakkeessuudhaaf yoo waa'u nam tokko nama tokko fakkeessuu godhaniimi, dhugaa jirtuu tana. Dhukkubsataa gaafadhaa nuun jedhu, cuudul mariid. Waan dandeenyuun tajaajila kennee fi gaafachuu qabna. Maaliif akka dhukkubsate, maaliin dhukkubsate, san Rabbii isa gaafata. Badii isaa kan isaa gaafatu qaba. Nuti immoo wanni itti ajajamne haga dandeenyu nama san gargaaruu ajajamne. Barruu takka gabaabduu dhiyeesse ati. Faraqaan nama biroo geesse. Namtichi nu tajaajilu gaafa san maal jedhaniin, wal qunnamtii uummataa, sab qunnamtii immoo maal achirra kan hojjetu muslimaami. Laakiin wajji jirra, saahiba keenya muslimaami. Ani Islaamummaa keessa wanni akkanaa nama tokko barsiisaa high school Islaama, inni high school barsiisa. Nama nagaatillee Islaamummaa hin beekne malee. Ani wallaahi Islaamummaa keessa wanni har'a Sheekh Amiin haasawe kun Islaamummaa keessa ni jiran seene. Ee, dhuga hin beeku inni. Namtichi kun guyyaa faraqaan geesse nuti hoo akkamitti dhiyeessinaa jedhii namticha kanaan. Namticha sabqunnati maal jedhanii kana akkamitti dhiyeessinaa jedhanii ni gaafate jarri saahibban kiyyaa. Inda Sheekh Amiin anqas taqsaachuu wallaahi waa si ajaa'ibsiisa. Namtichi kun ana wajji saahiba. Inda Sheekh Amiin anqas taqsaachuu akkamitti dhiyeessinaa jenna. Kan hoogganaa waan finnuu qabna waa hundarrattu, dhugaan seenan fakkeessuu fi beeku. Wahuma fedhe duniyaa tanarraa hawaasummaa ta'us, maal jedhaniin, iqtisaadi ikonoomii ta'us, kan hoogganaa oollummaa ta'us, maatummaa ta'us, wahuma fedhe irratti wanni nuti amantii teenya keessatti hiyyeessa ta'an anaa amaniti. Qara itaan itti jecha keessatti amanin qoradhu. Karaan banaadha. Ilaa umriin tee nama guddaa taatutti qoradhu laal. Diin nuti qabnu kana hojii naa mul'ifnu, haa itti daleynu, naamusa keenya haa eeynu, adaba haa eeynu, kabajaa haa eeynu, uf haa eeynu. Hariiroo akhiru zamaan Haala badee laaqame kana keessatti irra guddaa wanni amma nama dhibe salaatullee mi salaataa yoo jennu salaatule isiniin godhamu. Waan nu dhibee jira immoo kana malee waan biroo. Akkaataa jiru jireenya hariiroo dhiiraa fi dubartii bakkitii diigamtee badde hariiroo dhiiraa fi dubartii jidduu jiru. Durris dhalanneetuma guddate namni kun. Isinillee hanga tokko baadiyyaa fixxanii dhuftan. Hawaasummaan oollummaan hoggaa hawaasa keenya keessa jiraannu daangaan nuu fi dubartii jidduu jiru ni beektan isin hundinuu. Namu kabajaa jidduu jira. Intala warra baluuti, gurbaa warra baluuti. Namni kabajaa ta'e intalti abbaan qabdi ni jirti. Ni jirti abbaan qabdi. Ni jirti magaalaa jiru. Ilmi abbaan qabnes ni jira. Eessa jira? Nuti immoo mucaa kana abba beekan, haadha beekan, abbaa beekan, fira beekan, intala tan abba beekan. Namni fedhe harka isinirra kaa'uu hin danda'u. Firesi sodaata. Akkanuma godhaame. Isinis kabajaa qabdi. Atillee ni kabajdi. Micciyoo ollaa keenyaatiin waan hin taane itti dalagaa jirti. Micciyoo ollaa kiyyaatiin akka malee godhaa jirti. Intala warra boluu. Kanuma godhaa. Odoo amantiin ta'inuu daangaan nu jidduu ture. Amantii qofaami daangaan nu jidduu ture. Intala san kabajaan yoo magaala bakka malee rakkattee qabnee gara manaa finna. Kanuma godhaame. Teenya ganda keenya miyyoon tun. Shari'aanis daangaa nu jidduu goote. Haram dalaguu nu dhoorkite. Hariiroo takkitti dhiiraa fi dubartii jidduu jirtu ta wal fuudhaa heeruma waan jedhan. Kanuma godhaame. Daangaa tokkicha kanaan nu godhame. Namuu sabbareessan eeggata. Kunis ooyiruu isaa qotaa, mudhii isaa jabeeffatee, waan qabu guduunfatee, baankiilleen hin jirtu. Kanuma godhaame. Garii haadhuma biratti ol kaayatee, ooyiruu xiqqoo qotaniif taan shiqoo qotee, taan misira qotee, taan atara qotee, qamadii irra buufatee, gurguree, walii wayyeeffatee hanga guyyaa fuudhaa eeggate nagaan. Intalli safii hodhaa maal jedhiin waan hodhan hodhaa. Kanuma godhaame. Tolchaa waan goote godhaa yeroo sii eeggate. Jarri kun waliin kajeelu ni kajeela. Qalbii keessa numa jira. Ani intala baruutiin fuudha. Ani mucaa kun silaa na fuudhe numa jira kun. Kanuma godhaame. Hariiroo tanaan guddannee guyyumaa fuudha waliin nu fide walitti heerumnee wal agarra. Amma akkasii magaalaan? Maal jettan? Anna gowwoomsuu hin dandeessan. Ni gowwoomsina faa jettanii yaadda. Nama namaa gowwoomuu ni beekan. Amma akkasii akka keessa jiru. Amma wanni high school keetitti si mudatu waan anjuu kanaa waliin dhufa. Durri bakki ijoolleen itti baduu eegaltu eessa? High school irraa. Lakkuma ol deemtu wal arda farashinaa ta'an. Akka nama hayyama guutuu qabu. Makiinaa shifeera odoo fi hayyama hin baafne makiinaa oofta. Baajaaji xiqqoo tanaa bar hayyama oofinsaa baafataan. Intala takka hayyama malee oofta magaalaa keessatti. Hayyama oofinsaa kan qabdu. Hayyamni oofinsaa ni kaaha. Tanagaa bakkiti isin itti fattanamuu teessanis asi. High school kana bira kuttanii ijoolleen nuun dhiyoo tana amma baranaa waa nama tawaan kuffifne hin kuftan asin insha Allah. Naa katabi. Namni kabajaa fi ulfina isaa eeggatee diin isaa eeggatee deemu. Ani waan hin jarrabeen siimaa beeku waan fafakkeessanii. Osoon ilmoo hin qabne ilmoo guddisaa ture. Osoon hin fuudhin nama fuusisaa ture. Nama fuudhin kan nama fuusisa kana keessatti. Ani akkasiin guddatee beeku. Nama 50 fi 60 buusu osoo hin fuudhin. Ilmaan hin qabu, ilmaan namaan guddisaa ture. Nin beeka jiruu nama. Doktooraa fi sheeka iccitiin hawaasaa isa bira jira. Inni immoo. Inni himu. Doktorri iccitiin hima. Sheeynis iccitiin hima. Ammoo hin beeku jechuudha. Asii galaame. Akka gaariitti bakki isin itti fattanamtan asi. Namoota biroo ka duraanuu haati isaatuu fattanamaa dhufte. Ka akkoon isaatuu fatanaa tana keessa kutte laallattanii maqaa kun balleessan. Namni gariin akkoon isaatti akkanuma dalagaa turte. Abbaan isaatti akaakiyya isaatti akkanuma dalagaa turte. Har'a faraqaan isa bira jijjiiramti kana dura. Hin jijjiiramtu kun warri isaanii akka guddatee wana. Inuma akkanarraa yoo bareedni shakkanii biyya faranjii waan shakkanii huba. Shakkanii maal jedhanii saayikooloojii maal jedhanii ilma nafsi warra saayikooloojii bira fidanii mucaan kiyya kun maal ta'e mee ilaalee amalli isaa ijoollee irraa adda dubra dheeysa jedhanii laalchisanii bara. Bara akkasii laalchisan baabaa kiyya bar manaa maal ta'e intaltis yoo akka taate haati fuutee bakka saayikooloojii keessatti maal ta'e mucaa maal taate abbaa jedhanii gorsanii bara. Maali annahu cubbuun sun isaaniif karaadha. Amma naafi atiif ni ta'a akkasuma. Dhuguma baanaa bara. Naafi ati amma ati qalbii fayyaati. Waan san numa goota. Badii san hojjettee galtus qalbiin tee si waqasaa bulta kan hin raftu ati. Yannoo waan si keessa jiru sanis si waqasa. Namni biroo boodi sun keessa hin jiru. Namni akhiraa ibiddatti namaniin akhiraan sodaatu. Jaarsa tokko biyya Awuroopaatti haakima geessan jira biyya Kanaadaa. Kaansar qabdaa baatii ammana booda ni duutaa jedha. Ni duuta ka ji'uun illeen hin sodaanne, inni ka ni duuta jedhaniis hin sodaanne. Lachuu ati amma namni keenya haakimni biyya Itoophiyaa ni duuta siin ni jaa. Hin jiru. Hin jiru. Maali mee isin deemaa tuma jibbaata godhaa, hedduu haakimallee hin cinqinaa, manumatti tajaajilaa faa jaa. Maal jechuun leennoo tasfaan qabu jechuudha. Tasfaa hin lamni jaa. Jiru. Adaba biyyaati. Adaba akka guddatu. Faranjiin ammoo hin beektu. Kalaa tasfaa hin lamu siin jedhu. Suma sima abbaa bidda abbaa ga'e. Kalaas tasfaan qabu amata 3 booda ni du'a, yoo amata 2 booda ni du'a. Baatii 6 booda ni du'a jedhu. Baatii 6 booda ni du'a jedhanii jaarsa kana. Galee gaa jaarsi baatii boolla jirraa ni gaafanne naan jedhu gurbaan tokko. Namaan naa himee bara namachi ni gaafadha dubbifne jedhe. Namni nama namallee hin gaafatu. Laakiin akka nama musliimaa tokkotti manaa waliin nama ana ulaan kana kanas ulaan kana ni gaafanne jedhe. Hoggaa dubbifnee gaafanne. Ee baatii 6 booda ni du'a jedhanii jedhan. Haati manaatis ee akkas jedhanii ni bartu. Ee waan wayyaa kubbaa baranaa ni dhaqqabata jedhe. Kubbaa Awurooppaa jiraa beeku. Kubbaa Awurooppaa ni dhaqqabadhaa jedhe. Yoo laalama laaftuma laa. Laaftumatu kubbas laalee deemu deema. Maaltu kana jayina isa godhe? Fuula isaa dura beeku. Maalitti akka itti deemu beeku. Waan tokko waan wanni hin qabu jiraate, nyaatee dhugee jiraate, imaana amantuma fedhee hin qabu beeku. Maal rakkaate? Fuulli akkuma nama tokko ganda tokko irraa tokko godaanuu itti fakkaata. Kubbaan hin dhaqqabadhaa jee. Namittiin manuma as utaaltee footoo intala sii ta duutee asirra fannoo jira. Isii bira deemu deemaa bari. Laafuma irratti ammas. Maaltu kan laafi? Naafi isitti maaltu jabeessa? Ni beeyna, waan itti deemnu beeyna. Badii tanas akka itti gaafatamuu deemnu beeyna. Namtichi sun badiin qabatuu hin beeku, nama nama gaafatuu jirattis hin beeku. Maaliif ata silaalu? Namoonni dogoggora dalagu kun uumatti dalagaa ture, ammaa dogoggora jeen amanne kun badii fedhe dalaguu galee rafa. Ati raftu waan hin beeku. Sii bala dogoggora tokko yoo dogoggora halkan waqasamaa bulti. Huccuu uffatte jalatti wayaa jala waqasa. Lubbu walaa uqsimu binnafsi lawwaama, lubbuu teetis si waqasa. Siin toltuu beeku. Hin deemin karaa sana. Hin deemin. Dhaamsa barataa dhaamu. Dur dhaamaa ture. Sanis hanga Rabbiin bakka takkaan si ga'ee insha Allah karaa halaaliin si fuusifnutti qabattoo ta'e jabeessi. Galee? Saahibni kee daftara kee qalama kee. Saahiba dhiiraa fi dubartii islaamummaan hin qabu. Anatti amane qajeellotti. Waan kuffaarri Awurooppaa fi wanni hidhaatti amane san aadaan seentu. Aadaa hawaasa keenyatti illee diin keenya illee. Namni wali nama jidduu jiru akkam bultan, akkam ooltan. Nama dhiiraa kanas wajjin jiraatini maraadhu kophaa ta'e agabi jechuu kiyyallee miti. Namni namaa wajji jiraata. Laakiin hariiroo fokkattuu xiqqo malee amma halaal taatee mul'atte tana proogiraami tana hara jettee hujii tanaan amantiin amantii taate. Eda waan feete hojjettee, yoo ganamuma kanaa waan feete hojjettee gaabii darbattee yoo bakka takka kan dhaabbatte maal jechuudha? Kana mana dhugaa ammatu akka dhuga jettee dhaabbatte nama rakkisa. Laakiin oga deddeebi'ee sobni dhugaa nama fakkaata. Hawaasni akkanuma ilaalee ati kadilii teetii ufsii qabee jira, isuma jaaladhu malee hogga jaame maal jechuu maalan waan feete hojjedhu jechuu kasii qabee duru wareegamee jira hogga jira kam jechuu ati. Walaa taziru waaziratun wizra ukhraa. Shari'aan Islaamaa akkana. Badii nama tokko nam tokko illee baasuu hin danda'u. Namni tokko illee badii nama tokkootiif wareegamuu hin danda'u. Wareegaman kafaluu hin danda'u. Aarsaa tokko kafaluu hin danda'u. Ati ka gaafatamtu lubbuu teetirraa. Ilmi kee ka gaafatamu lubbuu isarraa. Namni tokkoof tokkoof hin wareegamu shari'aa keessatti. Badii nama tokkootiif tokkon adaban ni jira seerri duniyaa gubbaa, badii nama tokkootiif tokko adaban ni jira. Dhageessita kaata. Badii ilmaatiif abbaan adabamu. Ilma guddaa ama 10 ama 20 seera ilmaa gahe. Seera duniyaa duniyuma tana abbuma fedhe ka'e. Waan ilmi yakkeef abbaa adabu takka dhageesse? Maal jettan? Moo ni jira? Haati yakkitee ilmoon adabamti? Abbaa adabama. Abbuma balleessee adabama. Dhuga gara shari'aa dhufne yakka ilmaan Aadam dalagan guutuuf nam tokko ni adabama? Eessa jira duniyaa gubbaa wanni kun? Seera Rabbiitii mi kanamaa keessa ni jira? Hin jiru. Waan balleessine ofii itti gaafata. Namni nu wareegamu hin jiru. Tawban ofiif tawbanna. Namni nu tawbatu hin jiru. Tawbaa namni namaan tawbatu. Abbaa tawbata. Hoggaa tawbatan nuti badii dalayne sheeka bira hin dhufu. Rabbuma keenya tawbaa deema. Sheeka bira dhufnee sirerraa hin kufee yoo bitatti hin kufee mirganna deebisi. Eessa jira kitaabni kun duniyaa gubbaa? Kuftee cabxee Rabbii keetitti tawbatu qaba. Ganaa ittiin deebi'u yaa Rabbi waan kana jette. Fuula sheekaan dhuftu iyyannaa katabdee. Kana nuu sirraa godhaa deemi waan hangana godhii deemi jecha abbaa tokko godhuu hin danda'u. Walaa taziru waaziratun wizra dilii nam tokkoof tokkoon gaafatamu dilii nam tokkootiifis tokkoon tawbatu. Namni namaan tawbatu abadan. Abbaa tawbatu. Kanaan fardii Rabbii eeynee kabajaa eeynee safuu itti dhalannee guddanne islaamummaa tana haala bareedaa kanaan bareechina. Salaata qofaa akkanuma qalbiin itti amanuu qofaa hojii bareedduu tanaan bareechina. Intala dhiyoo tana hogga mana barnoota deemtu jaarsa nyaata nyaachifte san feesbuuka irra agarte? Hin agarree? Agartee mi? Mee miyyoo sun warra miidiyaan na laalu jira yoo feesbuukiin hin bareechaa feesbuukii hin beektu yoo beektu. Maqaa namaa barbaadan goone nyaata deemmattuun jaarsa kararra taa'u silaa namaa kennullee inni jira harkaan nyaachiftee bara. Muslima muslima miyyoo sun. Muslima. Maal dalayde miyyoo sun duniyaa irratti? Faaruu duniyaa taate ilaa aduu irratti gadi hin buune. Dirijjitiin hundi ifaa fudhattee miyyoo sun barbaade. Maali nama kheyrii dalaguutu qal'ate duniyaa gubbaa. Ajaa'iba ta'e keessii daa'u. Ani feesbuukii fi nama na laalu jirallee hin beeku jedhaa namaa namaa dhokatee waraabe ogeessi akkas godhe. Hin beektu wal miyyoo fi waraabde. Nama tokko kan naannoo san jiru waraabe namni zamana kana wayii waraabaami. Kan waa waraaba namni hamtuu toltuu numa waraaba. Namaa waraabe quban qabu. Facebook irra jirtaa barati janiin. Maaltu Facebook irra na baase? Hoggaa ati jaarsa nyaachiftu san san booda garte isin bifu. Wanni sun gaarii moo gaarii? Wanni isin hojjette sun. Abbaan fedhe afaarsaa oolu sunumaati isin afaarsaa hin jenne waan gaarii hojjetuun akkana. Namaa jechaan keessa keetu si ajaja. Akka itti amantuu fi akka itti guddatteetu si ajaja. Hangam takka bareedaa ta'e wanni sun hoggaa laallu nutillee ni gammanna. Muciyyoon miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah sun waan bareedaa san dalaydee haadha galataa haadha waan gaarii dalayde taatee argamuusi nutillee anillee na gammachiisa. Si beekuudhaafi dubbiin namni gaarii dalage hundi si gammachiisa. Tokko tokkoon keenya itti gaafatama akkasii qabaatu qaba. Haalli bareedan an dalagu islaamummaa itti faarfama. Haala fokkataan an dalagu islaamummaa itti arrabsama jechuudha. Amaan ati islaamaa miti akkana kana gootu siin jedha. Innaa kijibsiismee waan. Ati islaamaa miti. Kana qabannee haa deemnu wanni akka har'a asitti walitti dhufnee kun akka duumessa bonaan taane duumessi bonaanuma dhufa malee roobu jennee beektaame. Rabbiin ammoo yeroo fedhe rooba rabbiin dhorkaan qabu. Duumessi bonaa immoo ammallee yoo gabbaane duumessa arguu dandeenya laakiin rooba hin qabu. Muhaadaraan har'aa tun dirgimbillicii akka hin taane waan har'a mul'atee guyyaa tokko bara gaafa yaaskuul qaraanu masgiida Khadiijatti akkasitti walitti dhufne tajanii akkuma zimbiroo haasawa osoo hin taane waan tokko walitti dhaabbatee baatitti ta'uu danda'a 15tti ta'uu danda'a namoota hedduutu jira ijoollee waliin isin wal agarsiisuu dandeenya namni waa barataa deemuun waa dhagayaa deemuun barnootuma silaa barattan san irratti illee isin gargaara inshaallah. Abadan sansa karaan ani isiniin jiru kanarra yoo bobbaatan barnoota keessatti illee fashalan qabdan jirutti illee fashalan qabdan rabbi biratti illee fashalan qabdan inshaallah. Kuni baay'ee nama rabbi waan kiyyaa keessan illee baay'ee nama rabbi fayyada. Hal jazaa'ul ihsaan illa al-ihsaan. Namni bareedu dalage bareedu. Kanaafuu bifa kanaan itti fufaa waan guyyaa har'aa qofa akka isin harkaan taane masgiinni Kana ta'uun dirqamaa masgiidni bakka high school isin barattan biratti dhiyaatu yoo jiraate, gandi kanarra achi dhiyaatu yoo sunis ni taate, itti fayyadachuu ta'a, itti barachuu ta'a, itti wal barsiisuu ta'a. Guyyaa boqonnaa qaban, yeroo banaa qaban, za'a muraasa nuti eega bakka tana seenne sa'a 2 ni buune natti hin fakkaatu yoo isin na dura dhuftan malee. Yeroo hamma kana qofa waan boqonnaa isinis hin tuyne, waan isinis hin miine, tammoo bu'aa hedduu itti argattan, akka gaariitti irra wal gargaartanii fuula dura wanni kun akka itti fufu taasisuu qabdan. Ani wanni kun inshaallah guyyaa tokko ni guddate jeen amana. Sila akka ilaalcha namaa yoo ta'e, ani yeroo kana waltajjii guddoo namni kumaatamaan lakkaa'urra jiraachuu mala. Laakiin sunii fi tunillee na bira wal qixate. Tanaatu akkas taatti hin beekan. Waan hojiin irra dabreeti. Dubbiin baay'inaa miti, qulqullina. Ka bizaat xiraatu waan jiran jiru. Qulqullinni dirqama gisee hundaa. Kanaafuu isin warri har'a asitti waa dhageessan, waa birootti geessitan, muhaadaraatti aantu, namni har'a as jiru kun tokko tokkoon namaa nam sadi sadii fidee dhufuu qaba, isa wajji afur hojii manaati. Muhaadaraatti aantu ati irratti dalayte, buna obaaftee, shaayii obaaftee, yoo jalatti illee wareegamte nam sadii guyyaa tokko fiduu qabda. Guyyaatti aantus akkasumatti namsa ijoolleen teenya yeroo marsaa lamaaf sadii deebinaan waan mana san keessa jiru fittan jedhu. Ka birootti dabarsan. Ganda birootiifis fakkeenya taate. Askuula birootiif. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.